sanutu as baatanii ilaaltanii baay'ee bareeddu. Kanaaf akkasitti walitti nu qabee uumaa koof galata guddaa galchuun barbaada. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf namootaas keessa jiran kanan qaamaan beeku yoo baay'ate parsantii 10 baay'ee keenya miidiyaan hawaasummaa maatii tokko nu godheera. Namoonni utuu hin beekin akkasuma jaalala Oromummaaf asitti dhiyaatan ammallee irra deebi'een guddaan isin galateeffachuun barbaada. Galatooma. Ogummaan yeroo baay'ee akka muka odaatti fudhadha. Muka gaattiraaf muka odaa ol bira qabnee ilaaluu dandeenya. Mukti gaattiraa yeroo baay'ee ol guddatee lalisaa. Gaaddisni muka gaattiraa amma kanatti miti gaaddisni isaas nama baay'ee keessummeessuu hin danda'u. Biqiltootaa fi lubbu qabeeyyoota naannoo isaa jiran saamuudhaan aduudhaa fi akkasumas immoo albuuda keessaa saamuudhaan ol guddata. Muka odaa yoo ilaalle immoo mukti odaa baay'inaan bal'ateeti kan guddatu. Namoonni baay'een akka gaaddisaatti jala taa'uu danda'u. Damee hedduus baafata. Namoota baay'eedhaaf gaaddisa ta'a. Namoonni baay'een aduu baqa. Namoonni baay'een akkasumas rooba baqa yeroo isaan itti dheessan argina. Isa qofaa osoo hin taane biqiltoonni aduuf rooba hin dandeenye tokko tokkollee yeroo isaan achi jalatti dandamatan argina. Kun kanaaf ogummaa keenyaa akka muka gaattiraa qofaatti kan guddisnu yoo ta'e yookiin baay'ina digirii qabnu qofa lakkoofna yoo ta'e guddinni sun tariinuun namoota keessaatti akka caallee argamnu gochuu danda'a. Garuu ogummaa keenyatti damee yoo baafne ogummaa keenyaan gama dandeenyu hundumaa yoo tajaajille waan beeknuun ogummaa keenya xiqqoodhaan hawaasa keenya kallattii garaagaraan tajaajiluu dandeenya. Kanaaf ogummaa keenyatti akka muka odaatti yoo laliifne namoota kaaniif gaachana ta'uu dandeenya. Namoota kaaniif gaaddisa ta'uu dandeenya. Akkuma beekamu an kan giraajuweet godhe bara 2017 yookiin waggaa 4 dura Yuunivarsiitii Haromaayaa College of Health and Medical Science irraatiin muummee barnoota meedikaalaan eebbifame. Waggaa 4 fi ogummaan barsiisummaadhaa fi ogummaa yaalaan cinatti hawaasa kiyyaa karaa miidiyaa hawaasummaa keessumaa karaa feesbuukii, yuutuubii akkasumas telegiraamii odeeffannoo fayyaa hawaasni keenya odeeffannoo mana isaa taa'ee akka argatuuf odeeffannoo garaagaraa kennaa tureera. Ammas akkuma beekamu biyyoota guddatan keessatti hubannoof odeeffannoo fayyaa karaa toora marsariitii afaan isaaniitiin barreeffamee waan jiruuf akka salphaatti argachuu danda'u. Akkasumas addunyaa fayyummaa keessatti dafanii of yaaluurraa namoonni baay'een yookiin dursanii of eeggachuurra yeroo isaan dhibeen garaagaraatiin miidhamanii gara mana yaalaa dhufan ni argina jechuudha. Kanaaf anis ogummaan qabuun utuu hin tuffatiin ogummaa xiqqoo tokkoon qaba. Ogummaa kana garuu utuu hin sassatiin utuu hin qusatiin hawaasa kootiif namni afaan kanaan dubbisuu danda'u namni afaan Oromoo barreessuuf dubbisuu danda'u kamiyyuu bifa hubachuu danda'uun kitaaba yeroo jalqabaatiif afaan keenyaan barreeffame faaya fayyaa kan jedhu isiniif gumaacheera. Kitaabni kun kontentii hedduu qaba. Kitaaba kana keessatti gulaaltonni kitaaba kanaa dhuma irratti maal akka ta'e kan nuuf heeran ta'a. Kitaabni kun namni kamiyyuu afaan kana hubachuu kan danda'u kan dubbatee kan hubachuu danda'udha jechuudha. Kitaaba kana keessatti wantoonni garaagaraas barreeffamaniiru. Odeeffannoo fayyaa dhimmoota garaagaraa irratti akkuma beekamu fayyaa waan dursu hin jiru. Yeroo baay'ee akkas jedha fayyaan keenya konkolaachisaa jireenya keenyaati. Fayyaan keenya konkolaachisaa jireenya keenyaati. Tarii boba'aa qabaachuu dandeessa, konkolaataa qabaachuu dandeessa, konkolaachisaan hin jiru taanaan deemuu hin danda'u jechuudha. Tarii warra ammaa elektiriikiin hojjetan waan isin geenyaa fi isaaniin kan biyya keenyaa haasa'aa jira. Kanaaf konkolaachisaa jireenya keenyaa hin jiru taanaan eessayyuu ga'uu hin dandeenyu jechuudha. Wanta dursa kennamuu qabuuf dursa kenninee kitaabni kun hawaasa hedduu bira akka ga'u hawaasni hedduunis hubatee fayyummaa isaa eeggachuu akka qabu dhumarratti gulaalaan kitaaba kanaa kan ta'e Dr. Gurmeessaa Hinkoosaan yaada bal'aa nuu kaasa jedhee yaada. Kanarratti wantoota baay'ee kanaaf fayyaa keenyaaf dursaa kennu jedha. Namoonni na kabajanii dhugaa dubbachuudhaaf fuula keessan dura akkan yommuu bahee dhaabadhu miira kutuwachuu yerootti na rakkisu jira. Kanaaf guddaa galatoomaa baay'een isin jaalladhaa baay'een isin kabaja jechuun barbaada. Dhumarratti kallattii garaagaraatiin kan na deeggaraa turan dhaabbata Risaa Maltiimiidiyaa hoogganaa Risaa Maltiimiidiyaa kan ta'e obbo Gammadaa Olaanaa guddaa galateeffachuun barbaada. Dabalataan ogummaan kun yookiin
barreeffamni kun hawaasa hedduu bira akka ga'uuf kanneen aartii kana cina dhaabbatan baankii hojii gamtaa Oromiyaa, waliif trade and industry, biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa akkasumas immoo Subii promotion guddaa galateeffachuun barbaada. Dhumarrattis kan na bareechite uffata aadaa dizaayinar Feenet Indaale yookiin faaya Feenetiin guddaa galateeffachuun barbaada. Egaa oduus baay'een danda'u oduus itti baay'isuu danda'u. Galatoomaa isiniin jedhaa, baay'een isin kabajaa, baay'een isin jaalladhaa. Faayi fayyaa bareedina fayyaa keenyaati. Faaya fayyaan faayamaa isiniin jedha. Tole Dr. Naafiyaadiin gara taa'umsa isaatti naaf gaggeessa. Haasaa baniinsaa nuuf gooteef guddaa galatoomi siin jenna. Egaan har'a dhangaa baay'eetu qophaa'ee jira. Dhimmi kitaabaallee dhimma fayyaati. Haa ta'uyyuu malee eebba kitaaba kanaa sababeeffachuudhaan namootni baay'een dhangaa aartii isaanii irraatii nuuf qooduudhaaf nu gidduutti argamu. Oroliyaan aanfaa jiru, abboomaan aanfaa jiru. Namoota baay'ee of gidduudhaa qabna. Kanaafuu sagantaawwan isin bohaarsu jedhamee qophaa'e baay'eetu jira. Kana qofa osoo hin taane namootni baay'een sagantaa kana mi'eessuudhaaf nu gidduutti argamu. Kana taasisuudhaan immoo Abboomaa Margaa fi Yagillee Siiraaj walaloo nuuf qopheessu. Abboomaan vaayoliiniidhaan deeggaramee walaloo bareedaa nuuf qopheessuudhaaf qophaa'ee jira. Abboomaa fi Yagilleedhaan gara waltajjiitti kabaja guddaadhaan naaf affeera. Isaanii jalqabuu isaaniitiin dura dhiifama guddaa wajjiniin sagantaan kun kallattiidhaan toora Feesbuukii akkasumas toora Yuutuubiitiin kallattiidhaan tamsa'aa jira. Namootni baay'een nu ilaalaa jiru waan ta'eef isinis si'a tokko Feesbuukii seentanii sheerii osoo gootanii nama hundumaa bira akka ga'uuf daqiiqaa 2 isiniifan kenna. Feesbuukii seentanii sagantaan kun nama baay'ee bira akka inni ga'uudhaaf karaa official account Facebookii kan Dr. Naafiyaad Geetuu akkasumas immoo toorni YouTubeis kan Dr. Naafiyaad Geetuudhaan kan inni tamsa'aa jiru. Sheerii godhaa kanneen biyya keessas akkasumas biyya hambaa taatanii bakka hundumaa taatanii sagantaa keenya daawwachaa jirtan hundumti keessaniyyuu nu waliin turaa dhangaa baay'ee of biraa qabna isiniin jenna. Gara abboomaa fattan isin dabarsa. Akkam jirtu Dr. Naafiyaad baga gammaddee nuti walaloota gaggabaaboo utuu hin taane dhedheeroo lama isiniif dhiyeessina. Inni jalqabaa Baarneexaa Machooftuu jedha. Inni itti aanu ammoo biyya Oromoottan galaa jedha. Baarneexaa Machooftuu. Egaa dachiin bona uffattee baatii 10 rafuu fi masqalli boor kabajamee Gorogobbaash jedhamuu fi kunnoo sa'aatii 6 walakkaatti hoteelli addabaabaayii biraa sagalee daandii raasuun sirbaan boba'aa jira. Kana gidduutti kan dalga itti galee jiruun obsasaa fixee yakkamaan baraa tokko baarneexaa bal'aa bitee fuula isaa ittiin dhoksee mana dhugaatii lixee halkan walakkaa sanaan fiixee hoteelaa qabatee jiinii dabilii tokko utuu dhuguu ajajatee intalli taa'aa turte teessoo 3 darbitee qofummaa namichaatti
akka waan gadditee karavaataa gudeeda ishee keessatti harma ishee sirreessaa namoota shubbisanii fi sirba iyyaa jiru keessaa ija ishee lusus gootee tamboo aarsaa of teessisaa haasaa kanatti fufte. Hai bareeda. Erga filattee teessee taa'umsa abbaa lamaa atis hiriyyaan qabdu taa'uu ni danda'amaa? Cal. Egaa callistees dhiistees inni dhimma koo miti. Amma anaafis jiinii tokko naa biti. Daqiiqaan utuu hin du'iin ijaan buusifattee faana dhuguu eegalte. Utuu bubbisaa sirbuu muuziqaan alii shabboo gootee adda isaatti yeroo aarsitu tamboo mataasaa achi qabee fuula isaa irraa jallisee jiinii dhugaa lafa ilaalaa akka waaqaa callise. Fuula isaa irraa tuffii isaa yeroo agartee akka inni yoomuu tolee hin jenne barte. Dhiira miti hin dubbatu maaltu afaan isaa cufe? Jiinii qofa moo jinni akka koos dheeboteetu kanas dhufe? Jettee sammuu ishee gaafachaa onneen isheetti kana dhaamte. Quboota isaa duwwaa ilaalaa qeerroo ta'uu isaa tilmaamte. Fayam fire, fayam fire, fayam fire, fayam fire, fayam fire. Jiinii qofa moo jinni akka koos dheeboteetu kanas dhufe? Jettee sammuu ishee gaafachaa onnee isheetti kana dhaamte. Quboota isaa ilaalaa qeerroo ta'uu isaa tilmaamte. Dargaggeessa isheen dhufnaan mirgaan dabbaa isheetti fiigu harka isaa bitaan hiixatee kan sabbata harma ishee hiiku qofa bartee akkam taati har'anni kun itti dhiisee tuffii fi callisni isaa kabaja ishee yaadachiise. Kanan jedhu jetteen qalbii isaa harkisaa. Fuulli kees laftis dukkanaa'eera maalidha fallisaa? Sarbaa isheerraa harka isaa keessee quba isaa ofirra sigigsaa 1,000 naa kaffallaan an halkan keessiin ibsaa. Yaada jettutti darbatte ol jedhee seeqeef kolfa isaa jalqabaa argatte. Areeda reefuu haadame fuula finnisaan faalame kan baarneexaadhaan qadaadame irratti argite. Innis kolfaa haasaa isheetti lixe. 1,000 halkan ibsuu akka dandeessu nagarree akkamitti uumaan samii maleekummaan sin qacarree jedheen. Itti dhaga'amnaan miirri moo'amuu dhabuu maleekni akka koo Rabbi biratti gatiin qabu yeroo jettuun akkam jedheen. Jiinii isaa unachaa haasaa ishee hubachaa. Ani jirbii maashooti ani simbira halkanii ijootni koo kan dukkanaa malee miidhaga guyyaa hin arganii. Kolfee burcuqqoo isaa ol kaasee cheers jiinii tokko badhaase. Jecha ishee kana booda koorri miira isaa injifatee alli isaa akkas jedhee ifate. Nama abdii hin qabne irratti sa'aatiin kee dhumaa jira deemi deemi ibsi nama biraa an dukkanni naaf ta'eera. Akka ijoollummaa suuta dhume hoomaan jamaa. Hoteelicha keessatti sa'aatiin 7 darbe kana boodeessa deemama. Tumaadhaan guutamee daariin jilba ishee hundisaa akka baaxii bataskaanaa seenota irraati dubbisaa. Deemsa ishee utuu eeguu jiinii tokko dabalatee jiinii ofiif dabalsiiste tamboo ishee ajjeestee tamboo haaraa qabsiiste. Hoteelichi sirbisaa onnee ishee wajjin dhikkisaa. Hoteelichi ifnisaa quba miilla ishee keessatti calaqqisaa.
hoteelichi fooliinsaa shittoo morma isheerraa wajjin wal gidirsaa hoteelichi bulluqnisaa dafqa adda isheerraa hanga saggootti gaggeessaa galaanni machaa'aa fi sagaagalaa isaan biran ga'u ofirra galagalaa akka boorii firrifannee akka isheen hin kutne abdii sarbaa ishee ilaalaa abaaboon ati tumatte sun akka ajaa'ibaa miidhagdi yeroo inni jedhuun ni rifatte jilba ishee akka inni ilaalaa jiru barte maaliif abaaboo san akka tumattee yaadaan liqinfamaa yaadachuu eegalte seeqaa itti fufte jireenyi koo kanuma lafti ni dhi'a ani hirribaa ka'een mana kana keessa balali'a abaaboo hin gogne lilmoo irraa hojjetadhee madaa koo ittiin dhoksuufan abaaboo tumadhe jiinii dhugaa jiru dhaabee madaa akkamii jedheen qalbii isaa sassaabee sitti meembar bosona qoree fi muka gurguddaa qabu keessatti simbirri halkanii ija hin qabdu sagaleedhaan daandii akeekkatti anis qoreettiin bu'ee gufuutu na argate xiqqoo qalbeeffatee itti fufee dabaree isaa eeggate ni gaafate gaafa sana sagaleen keessa ture ni deebiste halkan sana nama akka keettiin gurgure ciigoo isheen dubbattu qalbeeffannaan daddabalee walirraa fo'amee itti mul'achuu eegalee lammii hoteelichaa malee lammii addunyaa akka isheen hin taane yoo cubbuu hojjete illee cubbuun sun mana sana akka hin baane dirqama uumamaatti taanaan malee dhimma isaa akka isheen hin qabne gaafa isaaf galee dubartoota sabrii qabaniif kan goroora cabsu ishee ofirra kaa'ee akka korbeessaa hobobsu dadhabeera obsu yeroo kana ayyaanni keessa isaa halkan kun utuun fixiin sa'aatii fi gadaasaa ishee wajjin har'a bulii jedhee itti asaasaa akka daabboo ayyaanaa baalli warqee haguugee ho'aaf mi'aa ishee keessa utuu qaamni kee ruuqee ka'i addunyaa ishee keessa cuubami daarii qullaa ishee ga'ii cubbuudharraa hawaasni sitti fiderraa har'uma qulqullaa'i sababeeffadhuutii machii jannata ishee of galchii isheen simbira halkaniitii ayyaanni ishee galgalaa addunyaan ishee galgalaa atis barii waamii nagaatti dhaami jedhee itti asaasa keessi isaa miirri isaa yeroo kana amantii isaa ganee of amane qaamuma isaa amane daqiiqaa 5 booda jiinii fixanii qarshii 200 burcuqqootti hirkisee mana duuba wajjin lixanii sababni isaa afaaniin walii galee onneen hangamuu obsu baarneexaan onneen dhoksu baarneexaan miiran dhoksu simbirrii halkanii ammoo bakka bultii argachuuf hojiin ishee hangafaa kan irraatii eegamu sagalee baasuu qofaa galatoomaa walaloon ittaanu biyya Oromoottiin galaa jedhu ijoolleen Oromoo 1890 hanga 19 duwwaatti dirqamaan lafa abbaa isaanii irraa butamanii akka garbaatti biyya hedduutti erga gurguramanii booda galaanota gidduutti doonii Ingilizotaatiin baraaramanii Afrikaa kibbaa geeffaman achiis kan lubbuun darbanii kaan achitti hafanii kaan biyya Oromootti deebi'an seenichaaf akka ragaa jalqabaatti addee Saandiraa Roold kitaaba ishee Children of Hope jedhu eeruun dirqama walaloon armaan gadii kun namoota sana keessaa afuura garbittii fi miskiina tokkooti ilaa sirba akkasiin gumgumaa sirba akkasiin sirbaa boraafadhee gomjii abidda Afrikaa kibbaa fardi bubbeen galaanni hindii kun himimsiisu akka tiksee yaadaan liqimfamee qabbana jalatti siiksuu na sochoosa na naasisaa ni miidhagaa ni bareedaa jireenyi koo seenaa ta'uu isaatuun hin beekin yaadannoo ta'eereda
garbummaan akka waynii narra bubbuluuf kan taree umuriin akka aannanii nagatee deemuuf jarjaree ni dheerata jedhan umuriin garbittii umuriin wandaqaa galaana kana sosobadhee ka'een biyya Oromoo dhaqaa. Gowwoomsaa yeroo maraa hiraara gaafa hundumaa jireenyi kanumaa yaadannoo qofaadhaa moo xiqqoo tureedhumaa akka abjuu gammachuu akka ifa bakakkaa kan natti mul'atee utuun hin dhamdhamiin futta'e na harkaa kan na faana okkolu kan na duukaa dhiigu kan mudhii koo naaf hidhu kan abjuu koo naaf hiiku gubadhus kanan itti ifuu akka guca masqalaa naga'ee biyya lagaa biyya Oromoo laa. Kan dhiiga isaa naaf ergisee kan naaf liqeesse lafee qabeen qalbiin koo itti titee biyya Oromootti hafee bakka firri jirutti narraa fudhatee ayyaana narraa butee naatoo akka baala gogeetti biyyaatii na baasee bubbeen ariyaatoo maali yaa galaanaa atoo maali yaa bidiruu keessummaa si bira tureen sittin dhi'u sin gaggeessaan hin jiru galaanni kun diimaadha fira dhiigaati fakkaata. Harki namaa na bubbuta maal koo jaallatanii laata Hausaa moo Arabaa afaan kamiinan iyyaa na jechuuf na jalaa badee naa barbaada ayyaana abbaa kiyyaa naggaadeen adaalii erga na godhee daatuu fannoo garba ta'utti umuriin koo tuurarraatuu achirratti bututtee akka hin dhumne na jalaa nan buusaa nan uffadhaa biyya Oromootti hin galaa naasuu koo abdiidhaan gowwoomsee fiixee Afriikaarra naqee kunoo nan dammaqe biyya Oromootti hin galaa. Qabaachuuf abbeentaa qabaachuudhaaf biyya yoo garba qofa ta'uun taateef carraa kiyyaa Maariyaa Tireezaa yookiin amoolee utuu hin baasiin sangaa tokkoon na jijjiiruuf horii dallaa utuu hin dhamaasiin biyya Oromoo biyya abbaa koo tola na haa fudhattu bareedina ishee ta'uu baadhus erbee na haa godhattu. Silaa oolmaanaa ooltee biyyatti na nakeektu na yaadachiisuu malee yaadaan na ga'uun beektu yaa Atlaantik na liqimsinaan Naayilitti naaf himi Naayil afaan ijoollee isaan abbayyatti haa himu abbayyi baarootti haa himu baaroon daabbusitti haa himu daabbuus dhidheessatti haa himu dhidheessi gibeetti haa himu biyya koo yaadaa akkan ture yeroo reeffi koo dhidhimu biyya koo yaadaa akkan ture yeroo reeffi koo dhidhimu. Abboomaa fi eegilleedhaan mee kabaja guddaadhaan mee ammayyuu naa galateeffadhaane. Abboomaan barataa ogummaa saayinsii tiyaatiraati 6 kiilootii barataa akkasumas immoo yeroo dhiyootti kuusaa walaloo ajaa'ibaa ta'e maxxansee nu biraan ga'uudhaaf jira. Egaan akkasitti walitti qabamnee kan isaas gara fuulduraatti waliin eebbisna. Mee ammas irra deebi'uudhaan naa galateeffadhaane. Egaan sagantaan kun akka inni fiixaan bahuu fi qaamoleen nu gargaaran hedduun jiru isaaniin galateeffachuu barbaanna. Qaamolee sana akka taanutti maqaa isaanii isinitti himaa. Risaa Maltiimiidiyaan egaan sagantaa kana qindeessuudhaan waliin ture. Mee Risaa Maltiimiidiyaa naa galateeffadhaa. Akkasumas immoo lafee dugdaa aartii Oromoo kan ta'e baankiin hojii gamtaa Oromiyaa yeroo hundumaa sagantaan aartii yeroo qophaa'u akkasumas qophiiwwan adda addaa yeroo qophaa'anitti lafee dugdaa ta'uudhaan anisniif jira jechuudhaan yeroo hundumaa aartii Oromoo deeggaruudhaan kan beekamu baankii hojii gamtaa Oromiyaa naa galateeffadhaa.
akkasumas waliif trade and industry gama dinagdeetiin hojii guddaa akkasumas immoo gama qabsoo dinagdeetiin carraaqqii guddaatti kan jiru yommuu ta'u yeroo dhiyootti wantoota baay'ee nuuf biraan ga'uudhaaf carraaqqiitti jiru buna waliif akkasumas immoo shaayii waliif cuunfaa waliif waan hedduu nuun biraan ga'uudhaaf jiru akkasumas immoo aartii keenya ni deeggarraa yeroo hundumaa bira dhaabbanna jedhaniiru mee hamilee guddaadhaan naa galateeffadhaane. akkasumas subii printing gama maxxansaatiin isaanis nu deeggaraniiru mee hamilee guddaadhaan naa galateeffadhaa. kana malees biiroo eegumsa fayyaa oromiyaa kallattii hedduutiin nu deeggaranii jiru isaaniinis mee hamilee guddaadhaan naa galateeffadhaane. kana qofa miti kitaabni naaf yaade yeroo inni barreeffamee utuunni gara utuun eebbifamiin akkasti sirna eebbaaf osoo hin dhiyaatin qaamoleen baay'een dursanii kitaaba kana faranjootni pre-order jedhu yookaan immoo wanti tokko osoo inni hin bahin dura meeshaan tokko utuu hin bahin pre-order godhu yookaan yeroo meeshaan sun bahu gulaalli tokko malee harka isaanii galchatu jechuudha. Qaamolee baay'een kitaaba kana bituu qofa osoo hin taane kana booda kitaabonni baay'een amma gama fayyaadhaan tokko jennee eegalleerra gama teknooloojiitiin gama kaaniinis immoo kitaabonni baay'een afaan oromoodhaan ogeessota baay'ee of gidduudhaa qabna. isin immoo warras keessa jirtanis akkasumas sagantaa kana kallattiidhaan kan hordofaa jirtan baay'een keessan imaana kana fudhattanii galtu jechuudha. Maaliif afaan oromoodhaan wanta baay'ee hojjechuu dandeenya. kana qofaa miti teknooloojiidhaan dhaloota keenya barsiisuu dandeenya. waggaa 2 duran dhaabe maleenis televezyiiniidhaan sagantaa teknooloojii barsiisaan ture. wantoonni kun itti fufuu qabu gara fuulduraatti. Maaliif afaan oromoon bal'aadha gama aartii qofaasiin yookaan immoo ogbarruu qofaan miti kallattii baay'eedhaan afaan oromoodhaan waan baay'ee hojjechuu dandeenya. Daani'eel Disaasaa yookaan immoo Bonayyaa Injiinariing kitaaba tokko qarshii 50,000 bitaniiru mee naa galateeffadhaane. maatii trading qarshii 20,000 akkasumas kakuu maamee restaurant qarshii kitaaba tokko qarshii 10,000 akkasumas immoo kitaaba 100 qarshii 10,000 bitaniiru mee naa galateeffadhaanii kakuu maamee. Yooyaa supermarket kitaaba tokko qarshii 10,000 bitaniiru. Keewwan coffee qarshii 10,000 gaaddisee qarshii 10,000 dabalaa qarshii 10,000 Soressa yookiin immoo Odaa Electronics qarshii 15,000 kitaaba tokko bitaniiru. Ayyaantu qarshii 10,000 waliif trade industry'n immoo sagantaa kana deeggaruurra darbanii kitaaba 20 qarshii 20,000 bitaniiru. Mee hunduma isaanii hamilee guddaadhaan naa galateeffadhaa. kana fijra tole galatoomi gammada. akkasumas Jambo Star Trading dura taa'aa yookaan hojii gaggeessaa dhaabbata kanaa kan ta'an obbo Hundee Dhugaasa ekspoortii bunaa fi gurgurtaa meeshaalee ijaarsaa adda addaa irratti kan hirmaatanii kitaaba tokko qarshii 20,000 bitaniiru mee naa galateeffadhaane. akkasumas weellisaa fi artistii keenya baay'ee jaallannu baay'ee kabajnu artist Qamar Yusuf qarshii 20,000 kitaaba tokko biteera mee naa galateeffadhaane. Egaan har'a kan nuti asitti walitti qabamne kitaaba eebbisuu jechuun kitaaba bituudha. Hiika biraan qabu. Kitaaba bituu jechuudha. Kanaafuu hundumti keenya kitaaba warri qabatanii seentaniitu warri immoo barfattanii dhuftan balbala irratti kan gurguran jiru kitaaba kana akka bitattanii deemtan isin affeerra. Egaan kanatti aansuudhaan keessummaan affeeruu lafee dugdaa aartii Oromoo kan ta'e hojii baankii hojii gamtaa Oromiyaa sila galateeffanneerra isaaniin bakka bu'uudhaan business corporate communication manager kan ta'anii obbo jedheen waama. Obbo Mootii Abbaltii gara waltajjiitti naaf affeera haasaa gabaabaa nuuf haa godhu. Egaa Mootii Abbaltii hojjetaa baankii sanaa qofa osoo hin taane gama aartiitiinis beennaani siidaa fi asoogawwan biroo kan jedhu kitaaba dhiyootti eebbisiisee nu biraan gaheera. Haasaa gabaabaa akka inni nuuf godhu affeera. Shama akkam jirtu? Nagaadha. Ija laafessa naan jedhu gaa dhuguma ija laafessa. duraan dursee Dr. Naafiyaa Dirgeetuu kitaaba akkas bareedu ummata keef gumaachuu keef baga gammaddee siin jechuun barbaada. Ani har'a
bakka kana kan hin jiru akka barreessaattis akka baankii hojii gamtaa Oromiyaas bakka bu'een jedhee yaada. Akka barreessaatti yoon jedhu kitaabni Oromoonni hedduun barreessan tibbana baay'achaa jira. Keessumaa waggaa 2-3 as isuma beektanii namoonni hedduun barreessota hedduu horannee jirra. Kun waan hedduu nama gammachiisu. Hundumti keenya iyyuu waan itti gammaduu qabnudha jedhee yaada. Kitaaba barreessuun dhuguma dadhabbii guddaa qaba. Inni barreesse beeka. Halkan ta'anii barreessuu qorannoo garaagaraa baadiyyaatti bu'anii qorachuu akkuma ogummaa isaatti namni waan beeku qoratee uummata isaaf dhiyeessuu fi dhamaatii guddaa keessa akka darbu beekamaadha. Kana keessa darbee Dr. Naafiyaad kitaaba akkasii nuuf barreessuusaaf ammas dabaleen galateeffachuu barbaada. Ammayyuu wanti barreeffamu heddummachuu qaba jedhee yaada. Akka nama dhuunfaatti akka barreessaa tokkoottis kun isuma beektan ollaa ofii ilaaluun gahaadha. Ollaan keenya maal hojjechaa akka jiran kitaabilee isaan barreessaniin dhaloota ofii akka qaraa jiran isiniyyuu quba qabdu. Kanaaf barreessonni Oromoo kan kanaan dura barreessaa turtanis caalaatti barreessuu keessan itti fufuu qabdu. Kaan immoo ogummaa garaagaraa kan asoosama barreessu asoosamaan, kan walaloo barreessu walaloon, kan teekinooloojiin, kan fayyaan, kan ikoonomiksii, akkaawuntingii, ogummaatiin namni afaan isaatiin dubbisee hubachuu akka danda'utti barreeffamuu danda'uu qaba jedhee yaada. Kanaaf ogeessonni as keessa jirtan ogummaa garaagaraa qabdan akkuma armaan dura dubbatamaa tures akkatti yaaddanii barreessitan abdii kooti. Kitaaba hedduu hayyoota hedduu dhaloota qaroomee barbaanna waan ta'eef akka baankii hojii gamtaa Oromiyaatti sinitti waan hin himu miti. Hojiin baankichaa ragaadha jedhee yaada. Gama aartii Oromoo deeggaruun, ogbarruu Oromoo deeggaruun, uummata isaa cina dhaabbachuun waan haasaa barbaachisu miti. Yeroo garaagaraatti waan isin ijaan argitanii waan qalbeeffattanii jedhee yaada. Keessumaa gama aartii Oromoo deeggaruu keessatti ija jabaadhee dubbachuu hin danda'a. Kan baankii industirii faayinaansii keessaa kan baankii hojii gamtaa Oromiyaa dursu jedhee yaadu. Kun immoo amma humna keenya gargaarreerraa deeggarreerra jennee yaadna. Ga'aa miti. Kana caalaa immoo hojjechuu danda'uu qabna jennees amanna. Lafee dugdaa ta'uun keenya akkuma jiru ta'e kaan immoo harkas miilla sakkataatan dhaabbileen kaan gamanumaan isinitti dhaammachuun barbaada. Sababni isaa aartiin saba tokkoo kan inni guddachuu danda'u gama faayinaansiitiin yoo deeggarame qofaadha. Namni dubbisu akkuma jirtu ta'e gama faayinaansiitiin yoo deeggarame namni barreessu mogolee jabaachuu danda'a, mooraalii qabaachuu danda'a waan ta'eef irraa keessan dhaabbileen kaanis fakkeenyummaa baankii keenyaa fudhachuun aartii Oromoo akka deeggartan gamanumaan waamicha isiniif dhiyeessuun barbaada. Baankiin keessan akkuma beektan gama kaaniinis gama faayinaansii qofaan otoo hin taane dirqama hawaasummaas qaba jedhee waan yaaduuf gama fayyaatiinis kitaabilee barreeffaman akkasii deeggaraa. Hawaasa isaa sababa garaagaraatiin rakkoo keessa bu'anis rakkoo keessaa butaa as ga'eera. Ammas itti fufa, aantummaa isaa agarsiisaa itti fufa. Isinis immoo akka mana keessanitti, akka baankii keessanitti akka itti gargaaramtan waamichan isiniif dhiyeessa. Fayyaataa horaa bulaa. Obbo Mootii Abbaltii baankii hojii gamtaa Oromiyaa bakka bu'uudhaani haasaa nuuf gootee hundumaaf galatoomi jenna. Mee naa galateeffadhaani. Mootii qofa osoo hin taane baankii hojii gamtaa Oromiyaas naa galateeffadhaa. Tole egaan hundi keenya iyyuu har'a dhimma tokkoof wal geenye dhimma sana yeroo itti raawwannu ta'a amma yeroo kana jechuudha. Innis sirna eebba kitaabaa gaggeessina. Sagantaa baay'ee qabna booda irrattis egaa dhangaan aartii keenya baay'ee bal'aadha jenneerra kanasitti waliin nu ga'e fayyaa haa ta'uyyuu malee fayyaan faaya. Faayi keenya immoo kan inni tolu waan baay'eetiin waan ta'eef aartiidhaan mimmiidhagsinee faaya isaa bareechinee isin biraan geenya jechuudha. Kana taansuudhaan eebba kitaabaa kanaa gaggeessina jechuudha. Abbaa cidhaa kan ta'e
Dr. Naafee Adgeetuu gara waltajjiitti naaf affeeraanii kabaja guddaatiin. Osoo inni dhufaa jiru kan warri kitaaba eebbaaf qophaa'e qabatanii jirtan gara waltajjiitti akka naaf fiddan kabajaan ani isin gaafadha. Gammadaan eessa jira? Lataa fi Gammadaan kitaaba eebbaaf qophaa'e. Fayam fire, fayam fire, fayam fire, fayam fire, fayam fire. Keessummoota baay'een of biraa qaba. Daani'el gara waltajjiitti yeroo maqaa keessan waamu gara waltajjiitti naa kottaa. Daani'el Disaasaa, Solan Birhaanuu, Tasfaayee, Eebbaatii fi Muraad gara waltajjiitti naa kottaa hamileedhaan naas maddaane. Tole galatoomaattiin jenna. Kitaabni eebbaaf qophaa'e sabboontuun baattee jirti natti fakkaata. Kanatti aansuudhaan eebbi qophaa'e kun golgaa isaa nuu banu jechuudha. Gammadaan sirna kana nuuf gaggeessita. Eenyu akka banuutti itti naa himiti banamee haa eebbifamu. Dr. Gurmeessaa. Sabboontuun itti laatti Dr. Gurmeessaan hiikee kitaaba kana nuuf eebbisee jira. Mee isin immoo hamilee keessaniin naaf deeggaraani. Faaya fayyaa Dr. Naafee Adgeetuutiin kan barreeffame haala bareedaa ta'een akka kanatti eebbisiisneerra. Faaya fayyaa eebbifamee gabaadhaaf dubbisaaf dhiyaateera jechuudha. Galatoomaattiin jenna garuu keessummootan gara waltajjii kanatti waame. Qananiin kitaaba baay'ee baattee jirti moo sadiima baatte? Naa dabalaa kitaaba naa dabala lata kitaaba naa dabale. Tole Dr. Gurmeessaan kan mataasaa qabatee jira. Kitaaba kana namootni baay'een sila qarshii gurguddaadhaan bitaniiru. Qarshii guddaadhaan bituu jechuun hiika biraan qabu. Barreessaa kana deeggaruu jechuudha. Kana jechuun immoo kitaabni kuni kanaan hin ga'u gara fuulduraatti baay'ee nuuf barreessi kana caalaatti itti nuuf cimii jechuudha. Hamilee walii kennuudha waan ta'eef kitaaba qabatan kana gurgurani miti. Namooti bitatan yoo jiraatan asumaan yookaan immoo Dr. Naafee irratti mallatteessee kitaaba baatan kana meeqaan akka gurguran nutti himu. Namni bitatu yoo jiraate yookaan immoo kennaadhaan nama kennaniif yoo jiraate akka isaan kennaadhaan kennaniin affeera. Sana dura garuu Dr. Naafee irratti naaf mallatteessita. Kitaaban qabadhee jiru kana qarshii 5,000 biteera jedhee meenaa galateeffadhaane. Tasfaayeenis qarshii 5,000 bitateera asumaane. Daani'el jechuun immoo boonayyaa injiinaringii sila qarshii 50,000 bitateera kitaaba isaa of harkaan ga'eeraa jechuudha. Akkasumas eebbaa Tasfaayee qarshii 5,000 kitaaba isa qabatee jiru kana biteera. Mee hamilee guddaadhaan naa galateeffadhaane. Egaa kitaabni kun eebbifameera dubbisuudhaafis immoo banameera jechuudha. Hamilee guddaadhaan eebba kitaaba kanaa naa raggaasisaati keessummoota koo gara taa'umsa isaaniitti naa gaggeessaa. Ulfaadhaa galatoomaa.
Tole galatoomaattiin jenna egaan tamsaasa kallattiidhaan namootni baay'een karaa toora feesbuukii akkasumas toora yuutuubiidhaan daawwachuu qofa osoo hin taane kitaaba bitachaa jiru. Beekumaan Atlaantaarraa doolaarii 200 kitaaba kana bitadheera jedhee meenaa galateeffadhaane. Caaltuu Atlaantaarraa doolaara 200 Muller West qarshii 5,000 Obsee Luboo sistariin itti fakkaatti ogeetti fayyaadha. Sister Obsee Luboo kitaaba 60 biteera jettee meenaa galateeffadhaa. Abdi Roba kitaba Sodoma Ma'aza Tasfaye qarshii 5,000 London irraati kitaba kana bitatanii rumee walitti qabaatinaaf galateeffadha. Obbo Ayyaana Hojigaggeessa waliif trade and industry fuuldura kootan argaa jira. Sagantaa kana akka inni bareeduu fi haala bareedaadhaan akka inni milkaa'uuf qaamolee nu deeggaran keessaati isaan tokko. Mee gara waltajjiitti waameniin haasaa gabaabaa akka isaan nuuf godhani naffeera. Mee kabaja guddaadhaan obbo Ayyaana naaf simadhaa. Eshi guddaa galatooma jenna warra sagantaa kana qopheessanii haasaallee baay'ee keessa ture haasa'uun barbaadu. Warri ikoonomiksii waa 4 jedhu biyya tokkoof murteessaan guddachuufis laafuufis gara fuulduraatti biyyi tokko garamitti deemti sabni tokko garamitti deema jechuuf waan 4 kaa'u. Tokko lafa jedhu landed jedhu warri ikoonomiksii. Lafa jechuun waan lafa keessaaf waan lafa irraati. Waan lafa keessaa maal fakkaataa waan lafa irraa maal fakkaatanii tilmaamu. Lammaffaan labor jedhu humna namaati. Productive labor jechuun humna oomishtuu danda'u jechuudha. Biyyi humna oomishuu qabammoo hin qabu jedhu. Kana jechuun warri faranjii old age irra jiru, Afrikaan immoo young age irra jiru waan ta'eef abdiin gara fuulduraa maal fakkaatachuuf tilmaamu. Sadii kaapitaala. Kaapitaala jechuun lamatti jiru guguddaatti. Kan cochoof kan hin cochoone yoo kaafnu inni bu'uura achi keessaa skilled manpower yookaan immoo humna nama barateedha. Inni arfaffaan warri Jaapaan hin fudhatanii warri Middle East hin fudhatu natural resource yookaan qabeenya uumamaa jedhu. Warri Saudi Arabiyaa faa warri United Arab Emirates faa nuyi qabeenya uumamaa lafa keessaa waan qabnuuf arfaffaara nuuf haa taa'u lafa keessaa albuuda gahaa qabnaa jedhu. Warri Jaapaan immoo lakkisaa yoo isin qabaattanis dhiistanis rakkoo hin qabu yoo humna qabaan isin irraa binnaa jedhu. Qabeenya uumamaa qabaachuuf dhiisuun rakkoo hin qabu jechuudha. Akka Oromiyaatti ilaalle Oromiyaan lafa bal'aa qabdi, albu lafa keessaa gahaa qabdi, qabeenya uumamaa lafarraa gahaa qabdi, bal'ina lafa guddaa qabdi. Carraa guddaa guddachuu jira jechuudha. Lammaffaa humna nama persentii 70 ol Oromiyaa keessa young age dha yookaan immoo humna nama oomishuu danda'udha. Warri Chaayinootaa faa warri Awurooppaa gara keenya gaafannu cheap labor jedhu warra kana gahaa qabna jechuudha. Sadaffaan kaapitaalaa addunyaa guutuu yoo ilaaltan bakka hayyuun Oromoo hin jirre hin jiru. Isa kana hundumaa walitti yoo idaane Dr. Naafiyaad waa tokko nu godhanadha. Isa sadaffaa human capital yookaan skilled manpower keessa ogeessa fayyaa keessa Oromoo faa ta'u gumaachan. Ogummaa qabanii waa barreessanii jechuudha karaa biraa. So gara fuulduraatti wanti inni guddaan irraa biyyi kun eegdu Oromiyaan eegdu human capital kana yookaan mataa ol jedhu warri economicsii. Mataa ol fayyaa yoo ta'e yookaan immoo yoo hojjete sagar rakkoo hin qabu jedhu. Egaa sa mental health jennu osoo hin taane mataa ol jechuun saba tokko guddisuu dhiyeessuu kan danda'u isa mataa oliiti yookaan immoo isa barate jechuudha. Elite group isa jennu kana jechuudha. Yoo namni barate socho'e yookaan yoo hojjete yookaan yoo jijjiire biyyi jijjiiramuu hin dandeessi. Inni mataa olii yoo taa'e garuu biyyi numa teessi naannoon numa taa'a jechuudha. Isa kanaaf Dr. Naafiyaad dirqama isaanii ba'anii malee mirga isaanii miti. Biyya keessumattuu biyya keenya keessatti yookaan biyya hiyyuma jiru keessatti hayyuun dirqama malee mirga hin qabu. Sababiin isaa dirqama hojjetee biyya jijjiiruu qaba malee mirga ittiin jiraachuu iyyuu hin qabu. Kanaaf dirqama lammummaa Oromoo isaati ba'atanii Dr. Naafiyaad mirga Oromummaa isaanii hin ba'anne. Kanaa ol dirqama Oromummaa isinirra jiru beektanii hojii boonsaa akka hojjettan asuma gama dubbachaa akka waldaa aksiyoon daldalaaf industirii waliifitti yeroo gabaa keessatti hojii amma hojjenne kana ol Oromiyaa keessatti hojjechuu hin barbaanna. Hojii guddaa hojjechaa jirra. Isa kana haasa'uu hin barbaannu garuu
aartii Oromoo guddisuu jechuun diinagdee Oromoo guddisuu jechuu akka ta'e beeknee ofis guddisuuf dirqama aartii Oromoo deeggaruun jiraata jechuudha. Isa kanaaf warra karaa kitaaba barreessan, karaa diraamaa, kallattii garaagaraan aartii Oromoo keessatti hirmaachaa jirra. Gara fuulduraatti hirmaannaa. Ni waan Oromoo keessaa walitti qabne kanaan guddisaa ogummaa okataa Oromoon ittiin okatate keessaa immoo baasuun dirqama nutti waan ta'eef dhaabbileen keenyaas akka biraas waa xiqqoo ishee ispoonsor gochuun waa guddaa Oromoo keessa jiru gadi baasuu hin danda'ama waan ta'eef akka irratti hirmaattan hin barbaanna. Balballi keenya banaadha. Gara fuulduraatti aartii Oromoo kamiyyuu guddisuu keessatti hirmaanna. Waan qooda Oromoon qabu keessatti hirmaachuun kabaja malee gaaf tokko qaanii kan qabate argine hin beeknu. Xiqqoo hirmaachuun barbaachisaadha. Dhaabbileen Oromoo nu caaltan umuriitiinis guguddaa qarshii kaapitaala guddaa qabdan waa Oromootti qooda fudhachuutti duuba deebitanii duuba deebuu dhiisaatii xiqqoo ishee irra buusaa. Riwaardiin isaa guddaadha waan ta'eef. Kanaafiyyuu hirmaannaan dhaabbilee Oromoo aartii Oromootti qabu guddachuu qaba, jabaachuu qaba. Isa kanaatiin ogummaa dhokate baasna jennee abdii hin qabaanna. Balballi keenya banaadha. Jabaannee hojjenna. Dirqama hojjechuu malee mirga hojjechuu akka hin qabaanne Oromoo keessanis beektanii waan qabdaniin gumaachachuu barbaanna. Guddaa galatooma. Obbo Ayyaanaa galateeffadhaani. Obbo Ayyaanaan ogeessa dinagdeeti. Naman baay'ee kabajuuf naman baay'ee jaalladhu keessaa isa tokko. Kitaabni kun egaa eebba kitaabaa jechuun kitaaba gurguruudha isiniin jedheera. Ani kitaaba gurgurachuu baay'een jaalladha. Abdurrazaak Dubee DC irraa kitaaba tokko qarshii 6,000 biteera. Meenaa galateeffadhaane. Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa akka dhaabbataatti qofa dhaabbanna osoo hin taane kitaabni Dr. Naafiyaan nuuf barreesse faaya fayyaa nuuf galteedha jechuudhaani. Kitaaba 1,000 qarshii 200 bitaniiru. Mee hamilee guddaadhaan naa galateeffadhaa. Akkasumas Sophomore Trading and Construction gama kiraa konkolaataa, kiraa maashinarii akkasumas immoo amma gara constructioniitti seenuudhaan hojii isaanii baay'ee babal'isaa jiru. Kana qofa miti hojiiwwan aartii Oromoo deeggaruu keessattis gahee guddaa taphatu. Obbo Shallamaa baay'ee isaan galateeffachuu barbaanna. Kitaaba tokko qarshii 20,000 bitaniiru. Meenaa galateeffadhaa. Akkami sagantaan keenya gaarii deemaara miti? Jaallataniitu? Mee hamilee keessanii naaf mirkaneessaa. Galatooma kanatti aansuudhaan Dooktara tokkoon gara waltajjiitti isiniif affeera. Dooktar Oroliyaanaa gara waltajjiitti naaf affeeraane. Oroliyaanaan odeessa nuuf dhiyeessa. Fladii fakkaattee jirta. Deemi kaa fakkeettu laga. Namni daawwitii dhaggamaa guddate gaasuma keessaa baasee dubbisa. Hundumti keessan iyyuu baga nagaan dhuftanii. Egaa ani akkaataan itti amma deemaa as bahe yeroon ilaaltan egaa akkaataa tiraafikoonni buraayyuu itti adeeman tokkotti hin deema. Tiraafikoonni buraayyuu yeroo isaan deeman namni yeroo jalqabaadhaaf argee buraayyuun baay'ee qaroomuu ishee irraa kan ka'e tajaajila tiraafikii roobootiidhaan waan isheen laattudha kan inni namatti fakkaatu. Andeemsa akka kana gaaf tokko boris irra deemuun keenya nafu waan ta'eef sababa hogootti immoo teeknooloojii hojii wal qabatee buraayyuun baay'ee teeknooloojiidhaan deemaati kan isheen jirtu. Garuu naannoo an jiraadhu kan bishaanii beekamaadha bishaan akka hin jirre garuu iddoo biraa neetwoorkiin jiru lafa hin jiru hin jiru. Kan bishaanii beekamaadha bishaan akka hin jirre lalisaa Idriisiyyuu bishaanni lafanni itti gaggalu hundumaati dhibuutti kee jennaan maal naan jedhe. Yeroo hundumaa baargamooni lafa jiru bishaanni hanqinni bishaanii gatii jiruu fi Oroliyaanaa naan jechuu dhiise baarzaafu naan jechuu jalqabe. Ati baay'ee bishaan gossita jechuu fedhe. Teeknooloojiin kaanaan egaa wanti biraan immoo maa inni
waa'ee neetwoorkiiti. Neetwoorkiin kun amma naafaati mana akkuma mana keessatti gaafa haasofnu mataa isaa neetwoorkii waan mana keenya keessa hin jirree fi hin ciccita. Haasaamti keenya mataan isaayyuu ciccitee laaqana sa'aatii tokkotti walitti irbaata sa'aatii tokkotti nyaachuudhaaf jennee sagaleen keenya kan inni ol bira ga'u sa'aatii lamattidha. Sa'aatii lamatti kan nuti laaqana nyaannu. Neetwoorkiin mana keenya keessa hin jiru. Bulchiinsa magaalaa keessa garuu neetwoorkii bulchiinsa magaalaa keessa jiru. Neetwoorkiin bulchiinsa magaalaa Buraayyuu bulchiinsa magaalaa Sabbataa keessa jiru ituu teelee jiraate teeleen silaa yoona kana 4G jettee jechuudha. Akkuma jaalallee warreef wal tabbasanii teekistiidhaan egaa haasaanu gochaa jiru. Isa dhiisanii jechuudha neetwoorkii isa 4G kana dhiisanii neetwoorkii Buraayyuutti fayyadamanii ituu teelee jiraate jechuudha. Amma sadarkaa 5G irra ga'uun keenya oollee ture Buraayyuutti. Neetwoorkii an jedhee kun egaa ishee duriiti. Durii gaafan waltajjiitti ba'u keessumaas giddugala kanatti dhugaa dubbachuudhaaf kitaaba eebbisiisuun giddugalatti kan namatti tolu. Iddoo biraarra jechuudha giddugalatti baay'ee namatti tola. Kanaafiyyuu adaraa keessanii warri giddugalaa kun manatti kana nutti hin waakkatina. Waan biraa nutti waakkadha mana kana garuu nutti hin waakka. Ituma mana kana nutti hin bu'an ta'e baay'ee gaarii. Maal ta'e yeroo ta'e tokko gurbaa tokkotu kitaaba eebbisiifata. Achi ani immoo feesbuukii kana irratti immoo waa jejjedhaawoti adaraa kee Orooliyaan gaafa waltajjiitti baatu waan tokko yoo akkan dubbannee naan jedhe. Maal hojii waltajjiitti baareen jedheen. Ani immoo yoon waan tokko hin dubbatin bu'ee natti hin tolu. Achi tole ittiin jedheen carratti matti fayyadamuu fedhee waltajjiitti baheen ilaa ulaama kanan dhaabadheen. Ilaa ulaama kana soban qabu jechuudha. Sakkasuu kana gaa jalqabnee irraa iddooma kana dhaabadheen muummichi ministeeraa keenya baay'ee waan nu jaallataniif hin jedhe yeroo sana gaa beektu eenyu akka ta'e uummata hundumaa ija tokkoon ilaaluu hin jedhe. Gurbaan akka inni itti na cufee isinitti himuu hin danda'u. Nagaa sanaatis karaa isaa wanta dhufu carraa argadhee waltajjiitti bahee hin beeku. Meegaa waa'ee suufii mootiin baay'ee ni jalaa fayyade mootiin akka ittiin namni jalaa fufuudha jara keenya. Maaliif wal sobuun kun gaarii miti. Namni jalaa fuudhu gaaf tokkoon suufii akkuma mootii kana tuffadheen yeroo baay'ee namni gaa suufii gatiin irratti hin arginee fi gaafan suufii uffadhu waan addaa tokko sagantaa addaa tokkotu jira jedhee yaada akkuma Maanu'eel Buloo irraa jechuudha. Achi itti ba'een odaa waardiidha sagantaa bashaatuuti. Achi badhaafamee bu'een badhaafamee irrachuu fedheni. Odaa waardii badhaafamee. Achi bu'een ji'a sadii booddeen bashaatuu bira deeme. Akkuma sanatti uffadhe. Na ilaalteeti. Oromanni kee fagoo jechuudha. Edda ji'a sadiiti manatti hin galin jirta. Galeera manatti galeera. Har'a naafiyaa protookoolii eegiiti yoo si danda'ame adii uffadhuuti kottuu naan jedhee. Adii yoon uffadhe immoo egaa white post flood to white house naan jettu jedheen. Akka kanatti dhufee egaa gabaabseen dubbadha dheeressu sababiin isaa gaafa waltajjii kanatti ba'anii yaabbachuun ishee namatti salphaadha baay'ee buusaadha wanti guddaan buusaadha rakkoon amma namni hundumtu as ol ba'uunsaa salphaadha rakkoon garuu akka itti bu'anidha yeroo namni waltajjiitti ba'u chwaa gaafa inni bu'u garuu cabcabaa mitiiti ituba maayikii kanaan iyyuu dhoofta'eeti namni itti tolu jira dhuma keessa na bareechuu jedheeni. By the way, Dr. Naafiyaadhiin baay'ee jaallachuu korraan kan ka'e sagantaa eebba kitaabaa kan biraa dhiiseeni kanan asitti argame. Al tokko dhuguman isiniin jedha akaakaa koo caalaa Naafiyaadhiin hin jaalladha. Orooliyaanaa Daani'el Taayyeen jedhama. Egaan nama fuula akka kootii qabu kanaani nama kofalchiisi jechuurra barsiisaa ji'oogiraafii tokkooni dhaqiitii saawwa marfee waraani jechuutu baay'ee salphata. Namichi kun akkuma
kitaaba koo irratti kaase egaa ji'oogiraafii baratee kan saawwa yaalu kuni lilmee horiidhaan egaa dhugaatii faantaa waraanee nuti immoo miriindaa akka elmachuuti egaa saawwa sana keessaati jechuudha. Sababiin isaa namooti iddoo iddooma isaaniitti waanuma danda'aniin itti muudamaniiti baay'ee gaariidha. Akkuma yeroo ta'e tokko jedhame nama aqimii hin qabne kazaraadhaan deemu aqim gimbaataa godhanii akkuma shuumuu jechuudha. Barsiisota yeroo tokko biiroowwan agartanitti yoo ta'e waggoota 4-5 dura namooti waajjira ispoortii hooggananii ispoortii waan jedhamu iyyuu hin beekanii essii maayyimiin barreessedha kan isaan fakkaatan. Akkasidha baay'ee beendi gochuu isaaniirraa kan ka'e lakkoofsa saa afaan Oromoo namni hin baranne barreessedha kan isaan fakkaatanii garuu biiroo aadaaf turizimii hin jenne ispoortii hin jedhe biiroo ispoortii keessatti muudamanii yeroo isaan ta'anii ilaaleen namichaan ji'oogiraafii namicha barate kanaan naqiitii saawwa waraane jedhanii ennaan lakkii maal akkamitti nan ji'oogiraafii baradhee saawwa waraane ennaan ji'oogiraafii irra maappiriidingii wanti jedhamu jira maappiriidingiidhaan immoo udduun saawwa lafa inni jiru beetta waan ta'eefi dhaqiitii waraanii ittiin jedhanii waraansisu aina yaadadha gaafa waa'ee masangaa kana faa duukaa immoo wal qabatee egaa wanti naaf hin galle wanta baay'eetu jira garuu hunduu iddoo masaatti toluudha egaa yaala fayyaa duukaa kana immoo wal qabatee dur namni yaalamee haala salphaan fayyaa amma garuu achiin dhufeen hin jiru qoricha kana soma qaabnu qorichi nutti goruu dideera qorichi dur qaama keenya keessatti bulbulamee nu fayyisu amma erga liqimsine nu bulbulee ofii isaati qorichi fayyuu eegaleera egaa yeroo ammaa kanatti jechuudha. Waan isin dhibu akaakaan koo tokko hangan isa beekutti jechuudha egaa qoricha tokko duwwaadha kan inni liqimse inni iyyuu albeendaazolii qotiyyoo keenyaa tokkodha kan inni cabse iddoo lamatti cabseetu albeendaazolii sana liqimsa ture akaakaan koo sana booda uummanni naannoo sana maqaan akaakaa kooti Taammiruudha inni kan karaa haadha kooti jechuudha inni silaa akkuma jirutti ta'e inni kana karaa haadha kooti immoo Taammiruudha sana booddee uummanni naannoo sana Taammiruun dhiyootti camadamuun isaa hin oolu jechuutti ka'anii turan sababiin isaa qixxee masangaa keenyaa akaakaan koos qolee baasutti waan ka'aniif jechuudha. Yeroo ta'e tokko waan isin dhibu qoricha sana immoo kan isaan liqimsan araqeedhaan liqimsu. Araqee Oromoo kanaanitu gixxim godhanii liqimsu waan tokko dhukkubii wanti jedhamu karaa isaanii bahee hin beeku. Amma Dooktar Naafii Arfaa qoricha gosa meeqa TID, BID nutti laatu waan tokko nutti goraa hin jiru. Sana booddee uummanni magaalaa naannoo Wallagga Lixaa Gimbii keessaa sayyuu baadiyyaa Gambeelaa keessa namooti jiran immoo baay'ee qaroomuudha. Baadiyyaa sana fiilmii baay'ee ilaalu. Fiilmii baay'ee ilaaluu jaallatu akaakaan koo sangaatu garaasa jifate. Sangaan garaasa jifatee sangichi gaanfisaa cabe. Akaakaan koo jifatamee jechuudha sangichi cabee jennaan uummati naannoo sanaa akaakaa kootiin Taammiruu jechuu dhiisee fiilmii waan baay'ee ilaalanii fi Termineetaruu ittiin jechuutti ka'an. Maqaan armee kootii mataan isaa iyyuu jijjiiramee Termineetaruu Yashaarak Termineetaruu jedhamee waamamutti ka'e dugda duubisaa tola isaa qaba yaaddeena. Egaa maal goone egaa baruma saaksii keessa dhalannee akkasitti sakkasna wanti godhan hin jiru. Amma ijoolleen si'anaa ispeekiyoo madabeellee qajeelchuu hin dandeessu kan gaanfa sangaa cabsitu miliiti. Ispeekiyoo dabe ijoolleen si'anaa qajeelchuudhaaf humna addaa ishee barbaadu. Humna addaa yeroo hin jedhu immoo ispeeshaal foorsii sun taane different foorsii jechuu godha. An amma siyaasan jaalladha. Achi egaa Naahom Girumii dheengadda laayivii seenee hin urgufame miti egaa. Akka inni urgufame agartaniittu achi nama 12,000tu salaale feesbuukii irraati. Mucaan marfee fanniseen yuutuubii kaaseen sabiskiraayibii funaaneen birrii ittiin shaqqalaa jedhee poostu godhe. Dooktar Naafii Yaadin jedheen uummanni waan ati irraa fayyadamtu ta'ee jennaan sabiskiraayibiin godhuuti marfee fannifte kana duukaa booddee gaabbiidhaan of fannisuu keerraa marfee kee kaasiin ittiin jedhe amma Naafii Yaad dhiiseera marfee isaa kaaseera sababiin isaa amma sila Naafii Yaad maal nuun jedhe Naafii Yaad sila maal nuun jedhe asitti ba'ee ani haasaan danda'u nuun jedhe ayyeroon akkas jedhu wanta hunduma keenya irra deddeebiin waraanuu natti fakkaate yaaddeeta. Dookteriin tokko haasaan danda'u isiniin jedheennaani yookaan albeendaazolii yookaan immoo marfee qabateeti kan inni isinitti dhufu waan ta'eef dafaatii baqadhaa. Achi egaa Dooktar Naahom kun egaa baay'ee roqoma inni urgufama gatii ta'eef sirba kana baay'ee danda'a gatii ta'eef anis egaa asuma ilaaleen isa eddan dhaabsisee booddee ofii koo sabiskiraayibarii gaarii argadhe maaliifan uummata kanaanis yuutuubiyaan hin tajaajilu yaadeedhu wayinnaa dhufe garuu yaada sana daqiiqaatti kanan dhiise. Wanti ni yaade maa inni sa'aatii 24 gidduutti akkamittiin sooramuu hin danda'ama. Please subscribe, share, comment waan jedhu wayii yaadeen ture
garuu dafee dhiise. Sababiin isaa ani waa'ee soorumaa barsiisuurra seefuu faan ta'uun akkaataatti rifeensa daqiiqaatti biqilchan barsiisuu yookiin immoo kantiibaan magaalaa Sabbataa duraanii akkaataatti siiksi paakii baasa yoo barsiisetu. Baay'ee tu dubbannu namoonni as keessa jirtanii kantiibota duukaa baay'ee lola qabdu waa'ee isaanii gaafa dubbadduun kolfitu. Kantiibaatti jijjiiru maturree isaa kantiibaatti jijjiiru isaanii akkas wayyaa sababiin isaa manaanii tuman akkas jedhee poost godhee iyyuu hundumti keessa nan maallaan jettu sa'aatii 24 miti waggaa 24 keessatti sooroo miti as deebi'u ofii kennu kan keenyan qaqqabdaa waan naan jettan natti fakkaata. Kanaaf inni abdii kutadhee kan biraan immoo YouTube ma Hacaaluu namni subscribe hin goone kan artistii akka sana kan subscribe hin goone at least akka kootiidhaaf subscribe godhee deegatiin yaannee fi dhiisuu naa wayyaleen abdiin kutadhee subscriberii nan dhiise waamuu nan dhiise maqaa isaas nan dhiise anis na waamis kana booda YouTubeidhaan hin dhufnu. Waa'een distaaginaa tokko immoo gidduu kana mata duree guddaa ta'eera. Dhugaa dubbachuudhaaf lafa kana irratti suma dhugumaa isinitti himuudhaaf lafa kana irratti wanti argachuudhaaf ulfaatu inni guddaan diimokiraasii taane jechuudha. Namarraati argachuudhaaf diimokiraasii taane wanti baay'ee cimu sabskraayibariidha. Sabskraayibarii argachuudhaaf ati nama carra qabeessa akka distaaginaa ta'uu qabdu. Gadda distaaginaan hin ka'ee distaaginaa jedhee amma eekanti sirbaafiira. Eekan isayyuu distaaginaadhaaf mangaagaa ta'eefiiti. Akkaataan itti sirbu tokkummaa agartaniitu nyunyadha eekanee jechuudha. Ani as jala tagziiniyaa waxxaratee jiratee hin barree waa jala kaa'atee jiratee hin barree garuu ati carraa qabaattee naan rabbi feemasii fuudhee mangaagaa sii godha. Carraa qabaadhu ati kan sabskraayibarii haasofta. Egaa xumura irratti waa'ee amma kan obboleessi keenya ittiin beekamu waa'ee cabsuuti. Waa'ee hin cabaati. Wanti inni irraanfadhe tokko maanni barreeffama kana dhiyeessuudhaaf eddan fuudheeti barreeffama akkasii barreessee hin beeku. Ati manaa kootu gulaala. Annan barreessaadha manaa koo gulaala. Ishee kana keessaa baasi. No, ishee kana keessaa baasi. Tuma isheen akkas naan jettu barreeffaman daqiiqaa 10 qabadhee dhufee sakandii 10 itti ganna jalaa bu'e. Ammayyuu wantoota tokko kanan dubbataa jiru har'a tsoomii buluu malee wanti dhufu hin jiru deeman dubbisaa jira malee wantooti baay'een as keessaatiin jalaa babbaafamanii turanii har'a agabuma buluudha. Agabuu buluu jechuun kan beddeenii jechuudha waan biraan jedhe. Wantooti baay'een keessaa babbaaniiru Facebook irratti jechuudha. Duraan baay'een barreessan ture wantoota tokko akkuma Dr. Naafiyaar kanaatti ergan dhowwame booddee na ilaaltee atis Dr. Naafiyaaris tokkuma waan taataniif dhimma mataa keetti hiittee na gadhiifte akkuma sangaa abdaariidhaaf gadhiisanii hiiktee na gadhiifnaan inni amma waa'ee cabsaa waan tokkoon dubbadha. Yeroon dubbadhu garuu dhuguma dubbachuu fi safuu cabsuudhaaf miti. Safuu irratti waa'ee aadaa Oromoo irratti maaltu jira jedhee lalisaa diriisiin gaafannaan barreeffama tokko kan Yuunivarsiitiin Finfinnee joornaalii Afrikaa irra jiru tokko naa ergee Oromoon akkamittiin akka inni wantoota amma fakkeenyaaf akkaataatti dubartoonni dhiira fuudha dhaqee arrabsan tokko too agartanii waa'ee safuu naasoftan. Dur akkaataa isaaniitti isa cabuu kan keenyaa kana wantoo keenyas akkaataa isaaniitti arrabsan dhugaan isiniin jedha. Arrabsuun sun hundi isaatuu jiru safuu cabsite jechuu hin danda'amu waan ta'eef bifa sanaan na hubadhaa isiniin jechuu fedheeni. Egaan ijoollee ammaaf duriirraa wanti na dhibu tokko waa'ee dhaqna qabaa warra dhiiraati. Dhaqna qabaan durii erga of bartee booda kan adeemsifamu yoo ta'u baay'een keenya umuriin keenya waggaa 5 yookaan erga of barreeti kan nurraa muran. Ohoo maal jechaa kan jiru ifaadha. Ijoollee ganda keenyaa kan nan naqabe abbaa tarreessaa nama jedhamudha. Gaafa isaan toora galchanii nurraa murani kan eenyu kan keenya arguu dhabnuyyuu abbaan ijaa waan jedhamu jiruuf jechuudha kan keenya argitu kan hiriyaa keetii gaasaa irraa muran garuu dhaabattee argita. Yeroo sana egaa maal jetta laayivii hordofaa jechuudha fuula ilaala. Qaama kootu naganee sababiin isaa hiriyaa keetiif sirbitaa jechuudha dhaabattee inni immoo booddee siif sirba waan ta'eef irbaata shukkaa abbaa tarreessaa ta'a jechuudha wantoon kee. Osoo amma ta'e egaa sirba Haacaaluu Hundeessaa foon irraa cinnaanii ta'a jechuudha amma isa sirbina turre ijoolleen seenaa garuu waan akkasii hin jiru. Xinnoo seenaa yaadadhu tokko guyyaa dhaqna qabanne gaafa dabaree shuumaa irra ga'u abbaan tarreessaa osoo itti jiranii jaarsa duubaan sangaan jifatee lafaan na'e. Maalan isinitti maree jaarsi naasuuni muraa balleessanii gogaa akka fooxaa tokko itti hambisan
yoona kana abbaan shuumaa jaarsa sangaa wattalleessetti siqanii abbaa tarreessa daraa keessan akkuma isaatti kan mucaa gootii kana badduu baasaa feedan abbaan tarreessaas sagalee isaanii sangaan idda jifatee booda hafuura sassaabbachaa dhiisi haa taa'u barra qorri cime ittiin qora dandamata jechuu isaanii dhageera. Guddannee gaafa shuumaa waliin wantoo isaa ilaalaa daakaa deemnu waan akka baandiraa konkolaataa dippiloomaatotaa tokko osoo isheen irraati shurshur bilbil jettuu ilaalaa tureera. Amma gaayaa edda guddannee hin beeku malee osoo silaa akka ammaa kaameeraan jiraate yoona siraa suuraa wal kaafne jechuudha 10 years challenge 20 years challenge jennee poosti gochuun keenya noolu ture. Hin hafuudha si'ana hundumtuu waan hundumaa fudhatee gara feesbuukiitti fiiga waan ta'eef garuu nuti durqaamni keessan qabamu kun wantoon keessan kun tajaajila maaliif oola yeroo jedhamnu ittiin dhaga'uudhaaf jennee deebisuun keenya noolu ture. Sababiin isaa mana barumsaas gallees barsiisaa yeroo hundumaa waa'ee wanta sanaa yeroo nu barsiisu iddoon kun waan baalageera jedhanii irra darbu turan. Keessumaayyuu barsiiftuu Maartaan waldaadha tajaajilaa gatii ta'anii fi yuunitii sadaffaa qaama saalaa jedhamutu nun barsiisin darbuu isaa hin yaadadha. Nuti gaa faayidaa isaa kaleessa barre. Amma hoo ijoolleen ammaa gooftaa ko Dr. Naafiyaa Arfaasaa kana beeku fakkaata. Dafaatu ijoolleen nanna of hin barin nanna qaba. Tu ijoolleen of hin barin nanna qaba jedhanii kan isaan beeksisa hojjetaniif isa kanaaf natti fakkaata. Ijoolleen si'anaa waggaa 5 taatee jennaani ofitti naman buttu. Osoo ijoolleen si'anaa waggaa 5tti dhanna qabamti ta'ee keessaa durbatu dhaqee qabataanaani intalli qabuudhaatti ofii qabamtee galuun ishee beekamaa. Osoo dhuma warra ammaa of baranii qabatanis boca isaa kan rifeensa isaanii sana calli jedhanii salphaatti waan fudhatan natti hin fakkaatu. Doktaritti siqanii doktar akkuma rifeensa kootii wantookos balaatolii naaf sirreessi. Naanii naaf sirreessi. Beekaamiin naaf sirreessi jedhanii dubbachuun isaanii waan oolumin. Kan beekaam jechuun immoo jalqaba kan sirreeffate shuumaadha. Peendulamee jechuudha. Maal akka sariifachuun? Yeroo keenya waan hunda kan nuti itti dabarsinu kubbaa taphachuu irratti. Ijoolleen si'anaa kubbaa waan jedhamus hin beektu. An kan na dhibu gara haadhaa keessatti baranii bahu ta'ee hin beeku. Mucaa daa'ima xinnoo dhiira harma haadha isaatii tunnoodhaa yeroo gaafa argitu guntuta xinnoo ishee argennaan harma haadhaa dhiise jechuun isaanii. Dubbii si'anaa kana yoom akkasumatti irra darban wayya. Yaada safuun kun oduun miti hojiin akka hin cabne eeguun baay'ee barbaachisaadha. Amma mucaan waggaa 12 akkuma abbaan cabsaa jedhe osoo kee jalaa cabe maal godhu? Akkuma piroojeektii daandiiwwan biyya keenya yeroo malee tajaajilli isaa addaan cite jechuu miti. Kanumadha. Oromummaan Oromoo safuuf aadaa eeggachuun tolaa of eeggadhaa jechuu barbaadeen. Walumaa galatti yeroo ta'e tokko Oromummaa itfa. Isa tokko jedhanii qolachuuf gaariis ni ta'a. Oromummaan illee salphaatti hin badu. Sababiin isaas Oromummaan salphaatti hin badu. Kan inni salphaatti hin banneef ammoo dhiiga goototaan malee irsaasii waan hin barroofneef. Kanaafuu Oromummaan irsaasiin hin barroofne laaphisiin hin qajeelinii jechuu barbaadeeni. Yeroo dhiyoos hojiiwwan promooshinii tokko hojjechuu eegaleera. Maarree hojii beeksisaa kana iskiriiptii isaanatu barreessa ta'ee jennaan walaloon keessa bubbuusa. Kanan yaadadhu hojiin koo tokko hojiin jalqaba hojjedhe kan kiliinika Dr. Naafiyaa Argeetuu faaya fayyaa jedhamuuti. Isa sana walaloodhaan yeroo inni hojjedhu kiliinika olaanaa Dr. Naafiyaa Argeetuu hundi keessan beektu wantoon keessan cabnaan warri dhiira Dr. Naafiyaa isiniif jira. Keessumaayyuu shamarran yeroo isin qaqqabu harki Dr. Naafiyaa Argeetuu harka haadhoo ofii isinitti fakkaate isaan dhidhibamaa waan jirtan seetu. Gatiin kaardii qarshii 60 piroomoo kana dhugaadha jedhaatii immoo dhaqaatii nyaatama. Galatooma. Amma egaa sila yeroon dhufe amma yeroon buufedhu kana jechuun xumurri keessana bareedu jechuudha. Galatoomaa.
Dr. Gaarummaa Daani'eel yookaan Oroliyaanaa hedduu galatoomi siin jechuu barbaanna. Sagantaan kun akka inni bareedee isin biraan ga'uuf qaamolee nu deeggaran galateeffannee gara sagantaa sattaanutti darbina. Risaa Maltiimiidiyaa, Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, Waliif Trade and Industry, Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaa fi Subii Printing sagantaan kun akka inni bareeduuf qaamolee nu deeggaranii mee hamilee guddaadhaan naa galateeffadhaa. Egaa kitaaba eebbisuu jechuun kitaaba gurguruudha isiniin jedheera. Gama muuziqaatiin aartiin sirbii afaan Oromoo akka inni baay'ee ilaalamu akkasumas baay'ee bifa bareedaa ta'een akka inni nu biraan ga'u kan gochaa jiran keessaati Vision Entertainment Birraa Gammadii kitaaba tokko qarshii 10,000 bitaniiru mee nu galateeffadhaane. Fayyaan faaya nuun jedheera Dr. Naafiyaad galatoomi ittiin jenna. Kanatti aansuudhaan immoo kitaabni kun gama ija saayinsii fayyaatiin maal fakkaata isa jedhuuf kitaaba kana akka inni nuu xiinxaluuf Dr. Gurmeessaa Inkoosaa gara waltajjiitti daqiiqaa 5 affeera mee hamilee guddaadhaan naa simadhaa. baay'ee galatooma daqiiqaa 5 guutuun fudhadhu ani fayyaan faaya akkuma jennu fayyaan faaya qofa osoo hin taane hangafa fayyaan qabeenya fayyaan bareedina kitaabni Dr. Naafiyaad barreessee nu harkaan ga'e kun immoo faaya fayyaa keenyaati namni gaafa jalqaba walitti dhufu waggaa 5 walirraa fagaatee wala argu waggaa 10 walirraa fagaatee wala argu eenyuyyuu ganama sa'aatii ta'etti gaafa wal argu jalqabaa qonna akkamii waliin hin jedhu daldala akkamii waliin hin jedhu barumsa akkamii waliin hin jedhu nagaa wal gaafata fayyaatu dursa jechuudha waan hundumaa sababni isaas yoo fayyaa qabaatan baratu yoo fayyaa qabaatan daldalu yoo fayyaa qabaatan qabsaa'u wanti hundumtuu fayyaa boodaa jechuudha ija fayyaatiin isa jedhu kitaabni kuni boqonnaa gurguddaa 12 qaba. Fuula 290 kan of keessaa qabudha. Egaatii fayyaa daa'immanii irraa kaasee fayyaa ga'eessotaa dabalatee fayyaa wal hormaataa dabalatee waan hedduudha kan inni of keessaa qabu. Isa kana diiteelii isaa tokko tokkoon kaasnee haasa'uun nu barbaachisu. Walumaa galatti kitaabni fayyaa maaliif nu barbaachisa isa jedhuu fi fakkeenya qabiyyee kitaaba kana keessa jiru keessaati waan lama tokko akka fakkeenyaatti sinii kaaseen barbaachisummaa waa'ee fayyaa beekuu sinitti dubbachuu barbaadeeni. Addunyaa kanarraati dhukkuba sukkaaraa qofa yoo fudhanne namoota miiliyoona 422tu dhukkuba sukkaaraa qaba. Miiliyoona 422 namoota dhukkuba sukkaaraa qaban utuu wayitti fiddanii biyya tokko gootanii Indiyaa fi Ameerikaa irraa kan hafe biyyi isaan caalu hin jiru. Biyya sadaffaa ta'u jechuudha. Hagam akka inni baay'atu kanarraa kaanii hubachuu dandeenya. Dhiibbaan dhiigaas akkasuma. Ga'eessota keessaatii haga dhibbeentaa 10 kan ta'u dhiibbaa dhiigaa qaba. Namni as jiru kun hundi keenya ga'eessotadha. Umuriin keenya waggaa 18 oli nama 1,000 tas jira yoo ta'e kana keessa namni 100 dhiibbaa dhiigaa qaba jechuudha. Kana keessaa namni ofirratti beeku garuu biyya keenya kana miti. Biyya keenya namni gaafa dhukkubsatu iyyuu mana yaalaa dhaqu amma na dhiifte mana irra dabarteedha. Biyyuma tuun dhukkubsatiin dhaqanii of ilaalanitti iyyuu dhibbeentaa harka 100 keessaatii harka 47 qofadha amma namoota dhiibbaa dhiigaa qaban keessaa kan akka dhiibbaa dhiigaa qaban beekanii yaalaman jechuudha. Kitaabonni akkasii kun gaafa dubbifnu baay'een isaanii Ingiliffaan weebsaayitii irraa kan inni barreeffamee jiru. Kitaabota akkasii kana gaafa dubbifnu fayyaa keenya utuu hin miidhamiin, utuu hin hubamiin, utuu qarshii hin baasiin dursinee fayyaa keenya eeggachuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan intarneetii irra gallee maroo waa'ee fayyaa dubbisnu baay'een isaa riilaayabilii miti. Intarneetii irratti namni akka dubbifamuuf jedhee zinjibila danfisanii yoo dhugan cirracha kalee balleessa jedhee barreessuu danda'a. They don't care. Kitaaba gaafa dubbistan garuu soorsii babbareedaa kitaaba weebsaayitii riilaayabilii ta'anirraa waan barraa'eef faayidaa gurguddaa anamma isinii kaase kana dhukkuba utuun dhukkubsatiin dursanii ofirraa ittisuudhaaf baay'ee nu fayyada jedhee yaada. Kana qofa miti waa'ee dhiibbaa dhiigaa fi dhukkuba sukkaaraa qofa miti cabuun qaama saalaa dhiiraas akka salphaatti hin ilaalina. Kanaaf kitaaba kana bitaa dubbisaa yeroo baay'ee waan kolfamuufi akkan argutti yeroo miilli cabuun kolfitan
yeroo harki cabuun kolfamu waa'ee cabuu qaama saalaa dhiiraa kaafnaan akka wanta qaldii wayiitti waan fudhatamuuf an kaase. Kanaaf walumaa galatti ergaan koo kitaaba kana eejii kamiyyuu keessa yoo taatan isin ilaallata, bitaa dubbisaa, bitaa waliif kennaa, irraa fayyadamaa. Dr. Naviyad baga gammadde baay'ee galatoom isin jechuun barbaada. Thank you. Sole Dr. Gurmeessaan Kosaa ija saayinsiitiin kitaabni kun maal fakkaata, saayinsii fayyaatiin maal fakkaata isa jedhu akkasitti xiinxalanii kanatti aansuutiin immoo ija saayinsii afaaniitii fi gama ogbarruutiin immoo kitaabni kun yeroo xiinxalamu maal fakkaata isa jedhu akkana nu xiinxaluu fi Lalisaa Idris Adam gara waltajjiitti naffeera. Mee Lalisaa hamilee guddaadhaan naas himadhaa. Ayyee galatooma waan baay'een dubbadhu sababa yeroo fi garuu kitaabni kun ija saayinsii afaaniitiin yookaan ogbarruutiin maal fakkaataa waan jedhu irratti waa xiqqoo yoo dubbanne gaariidha. Egaa Dooktar dubbataniiru baay'ee isaa mata dureewwan 112 kitaabii kun kan qabu. Kanaan alatti illee jechoota fayyaa keessatti maqaa dhukkubootaa haa ta'uu tarmiiwwan garaagaraa jechuudha. Kan Naviyad moggaasee dabalatee kanneen aadaa keessa illee jiran afaan Oromoo keessa jiran illee kanneen nuti yaadachuu hin dandeenye baay'ee illee kitaaba kana keessatti ba'aniiru. Bara 1995 akka lakkoofsa Awurooppaatti natti fakkaata akka Abashaatti bara 1987 kitaabni afaan Oromoo Medical Dictionary jedhu nama Iliyaas Abarraa jedhamuun barreeffamee ture. Kitaabni sun illee egaa gama afaan yookaan saayinsii afaanii keessatti bu'aa akkamii buuse afaan Oromoo guddina afaan Oromootiif waan jedhuun yoo xiqqooma ishee dubbadhe gaarii ta'a. Afaanni tokko afaan saayinsiif teekinooloojii ta'e gaafa jedhamu jechoota kompiitararra jiran inpuutii maal kan jennu sana isaantu mogga'e jechuun miti. Afaanni tokko afaan saayinsiif teekinooloojii ta'e jechuun sadarkaa idil addunyaatti wantoota baratamaniif jechoota gita ta'an yookaan madaaloo ta'an moggaasu afaan sanaan wantoonni barbaachisoon barbaadamanii argamu jechuudha. Fakkeenyaaf kana booda waa'ee fayyaadhaa fi mataa bo'uu jechuun bakka garaagaraatti qoodama. Isaan maqaa akkam akkamiidhaan waamamu afaan Oromoo keessatti kan jedhu kitaaba kana namni dubbise salphaatti argata jechuudha. Saayinsii fayyaa yoo afaan Oromoodhaan baratameef meebi gara fuulduraatti rakkinni hin jiru jechuudha. Bu'aawwan akkasii buusa afaan Oromoodhaan kitaabota garaagaraa saayinsii ta'an akkasii barreessuun jechuudha. Kana qofa miti yeroo saayinsiitti barannetti yookaan fakkeenyaaf namni injiinerii barate tokko bu'uuraalee barnoota injiinerii keessatti barbaachisan afaan Oromootiin barreessuu danda'uunsaa waa'ee afaan keessatti bu'aa inni qabaatu namni bor injiineringii baratu afaan Oromootiin gaafa baratu termiiwwan garaagaraa afaan Oromootiin waamaa jechuudha. Kanaaf kitaabni inni kun baay'ee kitaaba bu'aa addaa qabaatudha jedheetan yaada. Baay'ee isinittiin baay'isuu sagantoowwan kan biraa gatii jiranii fi naaf yaadiidhaan galatoomi jechuun barbaada. Ulfaadha. Lalisaan yeroon isaaf kenne dursee fixe kanaafi galatoomittiin jenna. Egaan gama adda addaatiin xiinxalameera jechuudha kitaabni kun. Kana jechuun caalaltuu baay'ee keessa beeti kan inni harka keenya irra ga'e. Kanaafuu faaya fayyaa egaan hundumti keessan harkatti qabataniitu jedheen yaada. Namootni baay'een keessaa nu gaafachaa jiru. Silaa yeroo kitaabni kun eebbifamu mallattoon Dr. Naviyad Geetuu kan irratti mallattaa'ee namootni bituu barbaanna jechaa jiru. Namoonni baay'een qarshii idilee ittiin gurguramurraan kan hafe namoonni baay'een kitaaba kana bitannu malee hin deemnu nuun jechaa jiru. Mee namootni warri keessummeessaa jirtan kitaaba keessan qabadhaati isa tokko achi as naaf ba'aati. Kitaaba kana qarshii idileetiin alatti bitachuun barbaada carraan kun nan darbiin namoonni jettan harka keessan natti agarsiistu. Kitaabni Dr. Naviyad Geetuu kan irratti mallattaa'e mallattoon isaa kan irra jiru jechuudha. 1,000 5,000 10,000 20,000 1,100 miiliyoona tokkoonis namoonni nan bitadha jettan bakka jirtaniiti Dr. Nahom achi dhaabbatee jira. Dr. Nahomiin argachuu dandeessu. Akkasumas kitaaba qabatanii kan nu gidduu jiran jiru.
namootni carraan kun nan darbiin jettani harka keessan argaan jiru nama argaa jirtu yoo jiraate natti himi. Eebba kitaabaa jechuun kitaaba gurguruudha, kitaaba bitachuudha isiniin jedheera sila. Namootni carraan kun nan darbiin jettan carraa isiniif laachuu barbaadeeni. Egaa as baatanii maqaan keessan akka himamni barbaadanis ta'uu danda'a. Booda irratti Dr. Naahom fa'aa akkasumas immoo alaati kan gurguran jiru. Akkana malees Dr. Naafiyaadiinis argachuu dandeessu asitti. Qarshii amma barbaadaniin deeggaruu bituu dandeessu jechuudha. Kanatti aanuudhaan gara sagantaa sattaanutti hin darba. Tapha gabaabaa haftee fi sabboontuun nuuf dhiyeessuudhaaf jedhu gara waltajjiitti naaf affeera. Sana dura garuu qaamolee sagantaan kun akka milkaa'aniif nu deeggaran galateeffachuun barbaada. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, Waliif Trade and Industry, Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaa sagantaan kun akka inni milkaa'uuf qaamolee nu deeggaranii mee hamilee guddaadhaan kabaja keessan naaf kennaafi. Haftee fi sabboontuu gara waltajjiitti affeera tapha gabaabaa nuuf dhiyeessu. Dasii yaadasii tolaa, siree moo lafa namatti tolaa, sireen hin qaqaqqisaa, lafa tan awwaaras nyaachisaa, sirba jedhu daawwannee walitti deebineeti kan nuti jirru kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa qophiilee babbareedoo hedduu qabannee isiniif dhiyaanneerraa jalqaba irratti gaa amma yeroo xalayaa jaalalaati. Xalayaa jaalalaa namootiin garaagaraa bakka ta'an jiranii nuuf ergan egaa nummoo jaalallee isaaniitiif ni qaqqabsiisna. Toora bilbilaa keenya irratti akkasumas toora SMS keenya irratti nuuf erguun immoo jaalallee isaanii biraan geenya jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya xalayaawwan hedduutu na harka galee jira. Isaan keessaa muraasan isinitti hima. Jalqaba irratti xalayaa milishaan jaalallee isaatiif barreessan isiniif dubbisaa jechuudha. Baay'ee mansi yaadeen kootu wajjin bullaa, suuraa kee baattadhee joora akka qixxaa dullaa. Utuun si yaadaa deemuu humni badii natti dhufee, dhiituuf miilla kaaseen bira darbee kufee. Damma koo humna koo na dhageessaan talaa, si qabadheen deema ati anaaf shimalaa. Asii achitoon si laaluu mormi nama ciiramaa, nattiin ta'in lubbuu gufuu jijjiiramaa. Egaa milishaan akkas jechuudhaan xalayaa kana nuuf qaqqabsiiseera. Nummoo jaalallee isaa biraan geenyeeti kan nuti jiru jechuudha. Inni lammaffaan konkolaachisaatu xalayaa jaalallee isaaf barreessee SMS keenya irratti nuuf erge. Konkolaachisaan kun akkas jedhe. Yaanni ansiif qabu akka gommaa naanna'a, utuun makiinaa oofuu karaa gateen jaanja'a. Takka mucucaadheen ispikiyoo cabsee tiraafikiin nagaafana hitkazii jedheen arrabsee. Jaalala kee dheebodhee jaalala kee gaggabee tiraafikiin sun qarshii 500 na adabee. Utuun si yaaduun oofaa nan gadhiisa faamarii, ansi dhamnaan garagaleen kufaa barii. Anuu amma nan dhufaa hin eeggatiin taaksii, yeroo si bira ga'uu nan dhafuufa kilaaksii. Akkas jedhee konkolaachisaan jaalallee isaatiif xalayaa barreesse. Egaa xalayaawwan namootii garaagaraa barreessan gara xumuraatti fidaan jira. Inni taan ogeessa fayyaatu jaalallee isaatiif barreesse jechuudha. Ogeessi fayyaa kun akkas jechuudhaan barreesse. Si yaade bilisee koo biloo magaallee akka daayikiloo. Si eegaan jira damma koo dhaabadhee akka poolii. Garaacha koo fayyista akka ompiraazoolii. Ani sin jaalladha naaf koottu adaraa, meembadaa zoolii koo tasgabbeessituu garaa. Nama yaaluuf jedheen gulukoosii saqqalee, gidduutti si yaadadheen sammuun koo naqqalee. Harka kee isas ta'e kooppii, fidi laphee koorra kaa'i, rukuttaa onnee koo gurra kee lakkaa'i. Jaalalli lamman keenyaa ta'uu bannaan feerii, si jalaa gaggabeen nan deema rifeerii. Akkas jechuudhaan namootiin ogummaa garaagaraa qabanii jaalallee isaaniif xalayaa barreessaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya gara dhumaatti dhufaa jira. Baay'ee jaalachaa irraa barachaatti bohaaraa akka jirtan abdii guddaa qabna.
dhumarratti gaa kana fi sagantaa isin baay'ee jaallattan baay'ee abdii fi hawwii guddaan eegaa jirtan yeroo keessummaatti egaa guyyaa har'aa kana keessummaa ajaa'ibaa kan isin baay'ee jaallattan qabadheen jira isan gara waltajjicha affeeraa mee haamileedhaan haamilee achis yeroon ba'u amammoo achi yeroon ba'u amammoo boroo keeraasaa daandii gubbaa dura deemta anis akkan si jaalladhuu fi akkas si hawwu sitti machuu waan sodaadhuuf osoo si hordofu muka sirkiif dhagaatti dhaame lafatti hin dirama achis ciisee sin hawwaa kufeera jettee sammuu koo keessaan baatu kufeera jettee sammuu koo keessaan baatu mana nyaatatti sin hawwaa yeroos daddafinsi alanfadha garaa kona kukutaa gaafati garaa kona kukutu callin jira sababni isaa sin hawwaa si hawwuu koorraan kan ka'e maayikii fayyadamu si hawwuu koorraan kan ka'e osoon saree keessan ta'e jedhee hawweera sila balbala keessan dura dhaabbadhee haw jedheen dutaa achis deebisee osoon kee adurree keessan ta'e immoo sila buraatii kee boraafadhee guntuta keetti hirkadhee bobaa kee jala ciisaa jedha waanuma si jaalladhuuf hantuuta mana keessanii ta'uu hawweera sila baaxii mana keessanii irra taa'ee guyyaa si ilaaleen si quufa achis yerootti raftu suuta jedhee dhufee si dhungadhee yookaan immoo si cuffadhee dharraa kiyya ba'aa hin jedheen garuu erga ta'uun koo hin hafne akka sirriitti si quufutti maal ta'a osoon saamunaati ittiin qaama kee dhiqattu ta'e sila qaama kee keessaa lafan hin geenye hin jiru bakka hundaa waliin ga'a rifeensa mataa keessicha luucaa sanarra oliif gadi marmaaree achis mucucaadhee adda keerra gangaladhee madii kee dhudhungadhee hidhii kee horee maaluma ta'a osoon saamunaa kee ta'e sila morma kee jala naannee bobaa kee jala hulluuqee laddee keerra qubadhee guntuta keessa akka gaara Kilimanjaaroo dhaabbatu sanatti rarra'ee maal ta'a sun saamunaa kee ta'e sila dudda keerra gangaladhee garaa keetti deebi'ee
handhuura kee qarqara burraaqee oliif gadi fiiga achis garaa keerra gadi mucucaadhee irraan gadee sarbaa kee lamaan gidduu daawwadhee maal ta'a osoo saamunaa kee ta'ee kan jedhudha itti naaf himi. kabajamtoota daawwattoota keenya keessummaan keenya gaa xalayaasaa qaamaan bitee qabateeti kan inni istuudiyootti dhufee SMS'dhaan nu erguu hin dandeenye jaalallee isaa wajjinis baay'ee walirraa fagoo jiru natti fakkaata hin hawwiidhaan fixe kanaafiyyuu gara dhumaatti sirba hawwaan hawwa jedhu affeeruun barbaadneerra affeeramaa galatooma. haftee fi sabboontummaa kana caalaa naa galateeffadhaane. Tolee sagantaa keenya gara xumuraatti fidaa jirra. Garuu garaana nyaate kitaaba kana maaliifan fudhadhee galaa jedheen mallattoon isaa irratti mallattaa'ee jira. Kitaaba kana asaantiin eessa jirti? Asaantiin garam jirti? Asaantiin kitaabotas qabattee jirti akkasumas waraqaa fi kobbees qabattee jirti. Waan tokko goona walii wajjiniin. Dooktar Naafiyaadiin dirqama deeggaruu qabna. Kitaabni kunis immoo gurguramuu qaba. Kanaafuu mee qarshii 5,000 kitaaba kana namoonni bitatan? Kallattii maaliin itti seenne? Qarshii 5,000 kitaaba kana warri bitatan asaanti gara duubaan dhaabbatiin ka gara gidduutti naakotti. Qarshii 5,000 namootni kitaaba kana bitatan qarshii 5,000 nan bitadha warri jettan mee dafaa kaayee carraa keessan kadhatti fayyadamaa. 5,000 gurguradhu malee hin galuuchaan jira kitaaba kana. 5,000 yeroo koo baay'een itti fayyadama. Tole 3,000 hargaan jiru harka. Harki eessa bira? Okay, asbira asaanti kottu. Qarshii 3,000 mee hamilee naa kennaa fi kanaa galateeffadhaane. Qarshii 3,000 gara bira 3,000 hin deeminaa sagantaan nu hafee jira. Sagantaa bareedaa Dooktar Naahom qabatee jira gara duubaatti kan hafe 3,000 naa galateeffadhaa achi bira 3,000 tokko argadheera hamilee naa kennaa fi. Qarshii 3,000 gara bira 3,000 tole qarshii 1,000 isa dhumaa kanarratti namni wal nyaachuu qaba deema yaada. Qarshii 1,000 harka argaan jiru lata namni itti mul'achaa jira. 1,000 qarshii ennaan namoonni na jalaa yaa'utti ka'an. Jaak guddataa qarshii 3,000 mee naa galateeffadhaani. Hamileen keessan baay'ee na jalaa xiqqaate hin dadhabdanii. Tole akkuma sila isinitti mee asaantii Dooktar Naahomiin warri kaan warri qarshii asitti qabadheen jiru jettanii waadaa seenuu dandeessu. Foormiin waadaa itti galanii Dooktar Naahomii fi asaantii bira jira. Waadaa galuu dandeessu. Kan itti aansuudhaan Dooktar Naahom Giruumiin gara waltajjiittan affeeraa hakimaa fi jinjana kan jedhu wayii tokko nu qabatee jira. Nu jana januuf ta'een beeku hunduma keenya Dooktar Naahomiin gara waltajjiitti naaf affeeraa. Tole guddaa galatoomi ni dhaga'ama miti daqiiqaa muraasa keessatti xumuraa warri ba'aa jirtan nu egaa erga sagantaa keenya bareechuuf dhuftanii haga dhumaatti tura daqiiqaa muraasatu hafe barreeffama baay'ee gabaabaa hakimaa fi jinjanaa jedhuun isinii dhiyeessa. Feesbuukii gubbaatti wal barre maqaan piroofaayilii ishee sirrii ta'us suuraa tokkollee hin qabdu. Dhiiras ta'u obboleessa taana jedheen riiskii dhufuuf jiru fudhee haasaa kootti fufe. Tapha beektii osoo hin taane taphaa fi qoosaa ishee tuume yoon jedhe wayya. Yeroo ijoollummaa ishee maatiin ishee erga ciree nyaachisanii booda maaloo tapha kanatti dabaladhu jedhanii diizartii qoosaa waallataniif fakkaata. Ilkaan koo yeroo biraa kadhaadhaan hin mul'anne waan isheen naaf barreessitu yoon arge akka farda himimsuu walitti hin deebi'u. Iyyeen kolfa. Karaa irra osoo hin deemuu yoon dubbisee kolfu namni maraataa nasee basmaam jecha deema.
bilbilaan walii bilbiluu eegalle yaa sagalee ishee teeleen osoo sagalee ishee kana dhagee jaartii yeroo hunda xeenaa istalliin jettu sanaan gurratti guurii nun guuru ture yoon itti haasa'u naaf kofalti ni si oofti gurra qeensitee na dhaggeeffatti tapha koo akka jaallattu irra deddeebitee natti himti ani isheen jajaa isheen ana jajjii wal arguu akka qabnu irra deddeebinee ejjannoo keenya waliif ibsine yeroo dheeraa booda yaada kootiin walii galuu ishee ibsite guyyaa beellamaa akka dhufaatii gooftaan irraa fagaatus akka deemsa qocaa tirachaa qaqqabe maal uffadhee deemu jedhee yaaddoon natti bu'e shittoo moo doodiraantii ofitti biifu maal doodiraantiin bara kanaa silaa biifamee osoo sanduuqatti hin deebiin namarraa bada'oo shittoo gammadaa walaanaa kennaa jaartii kootiiti abadan kennaa jaartii kootii namatti hin biifu jedhee naan lolu tokko yeroo dhumaatiif miila irratti kufee kadhuu laata jiinsii yoon kaawwadhee deeme daa'ima naan jetti laata akka na kabajuuf gaawonii koo boorsatti qabadhee deemu moo akka nama uffanni suu harka duwwaa dhaqu jedhee gaaffii irratti gaaffii dabalee of cinquu eegale iddoo beellamaatti dursee argameen eege osoo bishaan dhugaa jiruu sagalee Dr. Naawom jedhu dhageen yeroon ol jedhu ija koo amanuu dadhabe bishaan afaanii qabu na fe'ee oole waan ijji koo arge bareedduu jecha jedhuun qofa yoon ibse na quuqa amma anaa fi isheen waaquma tokko tuume an maal balleesseen akkana fakkaadhe ishee abaaboo an ammoo meeshaa abaaboo keessa kaa'an fakkeessee uumuun feerii miti jedhee of gaafachuutti ka'e teessee waan nyaatama ajajuuf jennaan lakkii nyaadheen dhufe jette battalumatti jaalallee koo durii maatabee yaadadhe maatabeen nyaattee dhufuu baattus alaa yoo nyaattu waraabessa waan garaattiidha fakkaatti kiisii guutee ba'een harka duwwaa manatti gala ture isheen kun araadaa wayita aboo haasofnee kolfinee taphatnee yeroo gaggeessuuf jedhu raayidii waama jennaan abadan morma kootti albee qabe jette taaksii duwwaa dhaabatu eenyu eega jette sesseeqaa maaloo kana waaqatu gannaa buuse ka'e asumatti ishee liqamsuu laata jedhe keessa kootti taaksii seentee gara foddaa na waamtee waa gurratti sitti majettee ofitti na siqsuun gurra jala na dhungatte achumattan bishaan ta'e osoo na waraabanii kaalsii tokko nan miicca ture manatti galtee xisximbaa jechuu didde yoon bilbiluun kaastuu yoon barreesseef hin deebistuu asumaan taa'ee eeguu halkan walakkaa bilbilte lammaffaa hanga waamutti hin eegne dafeen kaase akka dhukkubsattee raftee turte natti himte dallansuu koo irraanfadhee osuma haasofnu borganama hospitaala dhufuun barbaadanaan jette yoomittuu jaalalli koo hospitaala oolchuu eegale jedheen gammachuun mataa na kore waan isheen itti aansitee naan jette sagalee bareedduu san sagalee bulguu natti fakkeesse akka nama gaggabdoon itti ka'ee na hoollachiise akkana naan jettee na obbaafachiifte doktar guyyaa sitti muun irraanfadhe waatu garaa na jiraam bor altiraasaawundii na ilaalta achumaan jaarsa koo waliin wal si barsiisa naan jette waan isheen bilbilaan natti himaa turte gurra kootti tafkii gurra seente ta'e gurra keessaa na shokoksa nattiyya bakki isheen guyyaa na dhungatte fincaan sharariitii natti ta'e na hooksisuu eegale na surure amma maal jedhee deebisuuf jaarsa qabaachuu ishee otoo hin beekin maaltu hagana na maraacha jedhee of gaafadhe waan akka qaanii tokkos na qabee keessa kootti gubachaa tole borganamaan koottu jedheen doktorii koo jaarsa kootti yoo toluu baate obboleettii koo xiqqoo waliin dhufna obboleettii bareedduun qaba jettee bilbila gurratti narratti cufte dubbiin ishee dhumaa hafuura natti deebise funyoo na harkatti kute haaduu na harkatti doomse abidda narraa boba'aa turetti bishaan naqe borganama miilli jaarsa ishee ashuffee akka ta'u karaan inni irra dhufu qoree xaddee akka itti ta'uu fi obboleettiin ishee ittiin waliin dhuftu karaan akka haasaa beekaa akka gabaabbatu dharra'uu eegale ganama yeroon hojii galu ganamaan namoonni sadi dhufaatii koo alaalatti ilaalaa natti seeqaa yeroo jiran arge sadanuu keessummoota koo turan giiftii obboleettii ishee fi nama jara lamaan eeguuf waliin ergame fakkaatu wayii intalli kaleessaa akka cidhaan qotiyyoo natti rarra'aa turte har'a koronaatti qabattee harkallee na fuudhuu didde gurbaan isaan duukaa jiru jaarsa isheeti jedhee amanuun natti ulfaate moluun isaa fuula nama mul'isa uffanni inni kaawwatee jiru akaakayyuun kooyyuun uffatu sanuu nyaara guuraam fuulli isaa waan soogidda ofitti firfirsee ba'e fakkaata daalachaa'eera gurbaan bishaan dhisee homicha saamunaatiin niqatee ba'e laatan jechisiise sagalee qabaachuu isaa mirkaneeffachuuf maqaa gaafannaan ayyalaa naan jedhe intalli kana fakkaattu maal taatee gurbaa dhulaan dhula fakkaatu kanatti baqxe itti daggamsiisee laata moo qabeenya qaba ijaayyoo ilaalamu qabeenya miti nama dumbulloo kiisii keessaa qabu hin fakkaatu kan obboleettii giiftii garuu adduma
yeroo daa'imummaa harmeen koo maaramiin akkana fakkaatti jettee sammuu koo keessatti kan qabadhe na yaadachiifte. Obboleettiin giiftii maaramii fakkaatti na ilaaltee seeqti yoo hin dubbadhu mataa naaf raasti yoo seeqtu ilkaan ishee ajaja mana murtiin tarree qabatanii waan ta'an fakkaatu. Dhooqni maddii ishee irra jiru simboo dabalataa kenneeraaf hojjaa qabdi. Mudhiin ishee nama nyaata argee beektuun fakkeessu. Rifeensi ishee luuccaa fi dheeradha. Daftee yoo gurraa fi jarraa of duubatti deebisti. Yoo haasoftu harki ishee rifeensa ishee waliin haasa'a. Maatiin warra giiftii maal waaqayyoof oolanii akkanatti bareedan. Amma kan obboleettii giiftii jala rafus waaqayyotti ni waakkata. Maaloo agabuu bulanii ishee waliin jiraatanoo. Kan ammaa irrumattan du'a malee jedheen harka laadhu jedheen murteesse. Ishee gammachiisuuf altiraasaawundiin akkamitti akka dalagu sadaniifuu ibseef. Waa'ee guddina miciree itti dabaleef afaan qabatanii na dhaggeeffatan. Obboleettiin giiftii ijaanataa na ilaalti. Akka barataa barsiisaa isaan jajamuuf dhama'uu morma naaf raafti. Garaa kiyyatti nyaatamte jechaan itti fufe. Giiftii altiraasaawundii ofuma koo ilaaluuf bishaan akka dhugdu itti himee haasaa keenya ho'isne. Gidduudhaan gurbaadhaan micireen kun dhiira moo dhalaa osoo ta'ee irra filatta jedheen gaafadhe. Giiftiin haasaa koo na hin ficcisiisne. Doktar, inni jaarsa koo mitiim, inni kaadhima isheeti. Intala kana fakkaattu kophaa gadi hin dhiisu jedhee nu waliin dhufe jette. Yeroon kana dhaga'u ganamaan dafqinatti dhufe. Aariin mataa na kore osoon sadan isaaniiyyuu marfee morma isaanii bobaa jala galchuu waraanii natti tola ture. Giiftiin saala daa'ima ishee baruuf baay'ee muddamte. Doktar, dafii naaf ilaali. Dhiira osoo ta'e natti tola jette. Anaariin of na wallaalchisee waan tureef akkas jedhee deebiseef. Anamma saala miciree garaa keessa jiruu dhiisi. Saala kiyyayyuu wallaaleera. Narraa ba'a. Galatooma. Dr. Nahomiin ni galateeffadhaa galatoome. Sagantaa keenya gara xumuraatti fidaa jirra. Xumura keenyaan dura qaamolee nu deeggaran galateeffachuu barbaanna. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, Waliif Trade and Industry, Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaa sagantaan kun akka inni milkaa'uuf kanneen nu gargaaranii mee naa galateeffadhaani. Hin xumurre sagantaa keenya daqiiqaa lama qofa naaf obsa. Daqiiqaa lama qofa birraan yeroo ga'u sagantaa baay'eetu jira. Jala bultii irreechaa jalas jirra. Gidduu kana magaalaan Finfinnee shamarranii fi qeerroowwan Oromoodhaan faayamee baay'ee bareedee ture. Gubee fi shinooyyeen magaalaa keessatti baay'ee ho'ee bareedee ture. Boraatii maltiimiidiyaa sagantaa kana haala adda ta'een qopheessee ture. Hojii gaggeessaa Boraatii maltiimiidiyaa Biruukiin gara waltajjiitti affeeree ergaa gabaabaa isiniif dabarsa. Xiqqoo ishee naaf obsaa. Biruuk gara waltajjiitti naa kottu. Ayyee galatoomaadha. Erguma dabaabaa dabarsuu fi waan baay'ee naasa'u namnis dadhabeera waan ta'eef jechuudha. Kunis dhimmuma fayyaadhaan ol qabata. Jalqaba Dr. Naafiyaad baga gammadde nus baga gammanne. Irra caala feestivaalli aadaa Goobee fi Shinooyyee kun bara baraan as magaalaa Finfinnee keessatti bifa waaltawaa ta'een uummanni Oromoo, qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo bifa waaltawaa ta'een taateewwan birraa godinaalee Oromiyaa hundarra jiran walitti qabneetu akkuma irreechaa kanatti kabajuudha yaadni keenya. Kanaafuu gaafsan of fakkaannee qe'ee keenya fakkaannee qe'ee keenyatti asuma giddugala aadaa Oromootti sa'aatii torbarraa eegala sagantichi faayamaa aadaa naannoo keessanitti yeroo birraatti taasifamuun ofiin faayaa godhattanii aadaa keessan qabatanii koottaa waan jiru waliin haa milkeessinuu yaada jedhu dabarsuufanii ulfaadhaa galatooma. Solee Biruuk ulfaadhu. Sagantaa kana tamsaasa kallattii Feesbuukii fi Yuutuubiidhaan kennuuf dabarsaa ture. Rooberaa Girmaa Arjaa Teknoolojii hedduu galateeffannaa. Akkasumas Yaadii Piikchers suuraawwan babbareedoo guyyaa har'aa nuuf kaasaa ture. Akkasumas immoo gaazexeessitootni, kaameraamaanonni gama ogummaatiin sagantaa kana qindeessuutiin kan waliin turtan hundi keessan galatoomaa isiniin jenna. Faaya fayyaa eebbisiisnee raawwanneerra kanneen hin bitatin balbala irratti bitadhaa deemaa isiniin jenna. Horaa bulaa galatoomaa. Surah yaadannoo Fayyaan faaya, fayyaan faaya. Fayyaan faaya, fayyaan faaya, fayyaan faaya. Fayyaan faaya, fayyaan faaya, fayyaan faaya.
Fayyam faya, fayyam faya.